الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي My respected elders and my dear brothers and sisters I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khabajamtota angaftota khiyya fi jalatamtota obbaliyyan khiyya isin hundahu nagi islamummaati nini sin simad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagiyyni rahmanini fi barakar rabbi isin rahajiratu. Mata durena haasawa khayyna khagalgala arra takumma ummata muslimaja. Haasawa nikhun haasawa kambarbaachisa khaddaati fi haasoo nama duchisisu takkaahu nama kakaasu. Wanti barbaachisaa ta'eef ummata muslimaa jidduu takkummaan akka hin jirre irratti muslima hunda bira garaagarummaa waan hin jirreef jecha mata duree akkaan barbaachisu ta'e. Wanti mata duree addaa ta'eefis akkuma irra hedduun keessanuu beeytanitti haasawni qiyya irra hedduun da'awaa irratti xiyyeeffata. Jechuun warroota musliman tahin irratti xiyyeeffata. Akkasumas muslimoota irratti illee ni xiyyeeffata. Yeroo hedduu aan haasawo gosa lamaan kan. Gosti takka amantii wal cinaa qabanii walitti ilaaluu takkaawu comparative religion fakkeenyaaf wal fakkeenya islaamummaa fi hinduizimii wal fakkeenya islaamummaa fi kiristaanummaa nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam kitaabban hinduu keessatti nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam kitaabban amantii addunyaa garagaraa keessatti iyyesus gooftaadha iyyesus nageenyirraa jiraatu fannifamee jira waan jehuufi haasawo hedduu qawaan akkanaa kanarratti hin xiyyeeffadha haasawni akkanaa kanneen xiyyeeffannaan isaanii haduraa namoota musliman tahin irratti ta'us waa'ee islaamummaa irraa beekumsa isaaniif kannuu fi beekumsa amantiilee adda addaa wal bira qabanii ilaaluu kan isaaniif kannu ta'us namoonni muslimaatilleen akka warra musliman tahin irratti da'awaa godhaniif hedduulee isaan fayyadee jira tanaafuu jaralachuutii fi jechuudha. Mata dureen amantii wal cinaa qabanii ilaaluu kun jaralachuu irratti xiyyeeffata. Warra musliman tahiniif waa'ee islaamummaa irraa beekumsa kannaa fi warra muslimaatiif ammoo akkaataa amantiilee wal bira qabaa da'awaatti godhan irratti beekumsa kannaaf jechuudha. Haasawni qiyya gosti biraa kaniin an kannu ammaas dhimmoota wayitawaa irratti yookiin haala yeroo irratti hundaa'a. Kan akka miidiyaan islaamummaa irratti duuluufaa irratti xiyyeeffata. Fakkeenyaaf islaamummaa keessatti dhimma mirga dubartootaa takkaahuu gariin namaa yeroo namaatuun yeroo saayinsii fi teeknoolojii waan taateef islaamummaa yeroon sii dabartee jirti yookiin dulloomte ja'anii yaadan. Tanaafis barumsa mata duree quraanaa fi saayinsii ammayyaa jiru irratti hin kanna. Haasawni qiyya kalammaffaa kunis warra lachuutu xiyyeeffannaa keessa galcha. Jechuun muslimoonni waa'ee mirga dubartootaa islaamummaa keessatti ni baran waa'ee fayyaa waa'ee saayinsii fi amantii islaamaatis akka beekan isaan gargaara jechuudha. Akkasumatti illee ammaas islaamummaan amantii saayinsaawaa akka taate qabxiiwwan gaggaarii hedduu fi haqa amantiidhaan hubatan walumaa galatti muslimoonninis barnoota irraa harkatan jechuudha. Hanga har'aatti haasawni nam muslimoota qofaaf jee qophatti qopheessee dhiheesse akkaan xiqqaadha inumaatu hin jiru jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf mata duree quraanni hubannoo wajjin dubbifamuu qaba jiru irratti namoonni gariin quraana hubachuun barbaachisaa miti waan ja'aniifiin mata duree akkanaa kanarratti xiyyeeffadhe. Ammaas mata duree da'awaa moo diigamiinsa jiru irrattis barumsa kanneetiin jira. Haasawni kanneen lameenuu haala adda ta'een muslimoota qofaaf qophaa'a. Namoota musliman ta'in fayyadus xiyyeeffannaan isaa guddaan garuu warra muslimaati. Mata duree yookiin haasawni irraa kunis wanti haasawa addaati jaamee qophaa'eefis warra muslimaatiif waan ta'eef warri musliman ta'in illee tarii irraa fayyadamuu danda'an garuu xiyyeeffannaan ijoo muslimootaaf tokkummaa ummata muslimaa ja'a. Haasawni qiyya kaarraa nama duchisiisa.
takkaa'u nama kakaasa yookiin miira namaa tuttuqajeetiin jira. Sababni isaa haasoo kiyyaa muslima qofaa ka duraaniitiin adda. Haasoo duraanii keessatti islaamota keessaa namoota muraasa qofaatu quraanni hubannoo waliin dubbifamuun qabu jaa. Irra hedduun namaa hubannoo waliin dubbifamu qaba jaan. Akkasuma ammaas muslimoonni muraasni daawaan godhamuun qabdu jaan. Irra hedduun isaanii daawaan godhamu qabdii jaanii amanan. Garuu mata dureen kun kan tokkummaa uummata muslimaa jiru kun nama duchisiisa takkaa'u nama tuttuqa. Hunda keenyaa hunuu hirmaachisa. Muslima gosa hundaa'u if keessatti hammata yookiin irratti xiyyeeffata. Tanaafin nama tuttuqa takkaa'u nama kakaasa jee. Kanaafuu hundi keessanuu waan inni dubbadhu kanarratti qabxiileen an kaasu cufaa'u qalbiin akka dhaggeeffattaniin isin gaafadha. Insha'Allah gama tokkoon beekumsa dansaa isinii kannaa. Gama biraatiinis waa'ee islaamummaa irratti qabxii sirrii ta'e isin garsiisa. Insha'Allah. Tanaafuu yaabuu haasoo kiyya kanaaf xiyyeeffannaa guddaa akka kennitaniin isin gaafadha. Haasoo kiyya ka tokkummaa uummata muslimaa jiru kana keessatti roga jiran guututtii fi furmaata hunda ibsuu hin danda'u. Garuu qabxiilee ijoo ta'an ibsuudhaaf ni yaala. Sababaan duraa ka uummata muslimaa tokkummaa dhoorke jiraachuu firqaaleeti yookiin gareeleen garagaraa jiraachuudha. Akkasumas haasawoota adda addaa ka uummata muslimaa jidduu jiru. Mazahaba jechuu dandeessa. Yoo feete maslaq jechuu dandeessa. Akkasumas musallaah jechuullee dandeessa. Kanaaf sababaan guddaa waliigaltee dhabneef waan gareelee yookiin firqaaleen hedduun jiraniifi. Akkasumas haasawa nama adda mummuru hedduu haakka mazahabaa maslaqii fi musallaah jaamanfaatu tokkummaa nu dhorke. Inshaallah hangaan dandeetti anis qabxiilee tanneen irratti xiyyeeffadhee ibsuudhaaf yaaliin godha. Yoo yeroon nu fayyamte qabxiiwwan biraatis ilaaluuf ni yaalla inshaallah. Haasawni qiyyeerra guddaan isaa akka gaafii fi deebisaatti dhiyaata. Kan yeroo hedduu irra hedduun keenya jireenyuma keenya ka guyyaa guyyaa keessatti wal gaafachaa oollu jechuudha. Tanaafuu yeroo anasii gaafii takka kaasu namni hundinuu gaafii san if gaafachuudhaan deebisaasiitiis ifumaaf fi kannuu qaba. Haala kanaan namni cuftinuu bikkatam yookiin eessa akka jiruuf beekuu danda'a. Akkuma isinuu beektan nama daawaa godhuuf akka kiyyatti furtuun ijoon quraana keessaa suuraa Aala Imraan ayata 64 irratti argamti. Ayaanninis akkana jedha. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا ورى كتابة قرجة نوفي إسن جد التلي والكتاة تخوتا نوفي إسنيس أكرب ملي وان براهن قبر إسات وان براكن كنديسن Gariin keenyaas garii keenya rabbiin alatti gabbaramaa akkan godhanne jeen yoo isaan didanii kanarraa garagalan akka nuti muslima taane ragaa bahaa ja'an warra fedhii isaanii rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa kanne. Akkumaan tana dura haasoo kiyya hedduu keessa dubbadhutti ayaanni quraana keessa gara jecha nuuf isin jiddutillee walqixaa hootaa jiru kun qaceelatti yookiin suduudaan ka warra aalul kitaab laallatu ta'us keessattuu uummata yahudaatii fi kiristaana irratti xiyyeeffatus namoota musliman ta'in hundaa'uun ilaallata jechuudha. Hinduu ta'us, budistii ta'us yookiin nama amantii jeen qabu ta'us gara jecha nuuf isin jiddutillee walqixaatti hootaa jeen jechuu. Yaaduma kana yoo xiqqoo achi fageessinee ilaalle uummata muslimaatiifillee ta'uu ni danda'a. Yeroo nuti musliimonni garaagarummaa qabnu kanatti wanti dansaan nuti godhuu qabnu gara dubbii nuuf isin jidduuttillee walqixaatti dhufuudha. Ta'aalaa ilaa kalimatiin sawaa hin beeynanaa wa beeynakum. Tanaafuu akka kiyyatti ayaanni kun uummata muslimaatiifis ni ta'a. Akkasumas islaaha godhuudhaaf jechuun muslimoota sirreessuudhaaf akka isaan karaa sirrii qabatan godha. Akkanumatti amma nama muslimaa tokko kitaabni dhugaa fi haqaa kami jettee osoo gaafatte amantii islaamaa keessatti kitaabni madda beekumsaa ta'e isa kami jettee osoo gaafatte mee isin keessaa namni tilmaamu ni jira? Quraana. Maashaallah. Tanaaf badhaasni harkattanillee hin jiru. Gaaffii salphaadha deebisaanis salphaadha. Namni waan kanarratti wal dhabu tokkollee hin jiru. Tarii namni tokko muslima gaarii ta'uu dhabuu danda'a yookiin muslima amantii isaa sirriitti hin hordofne ta'uu danda'a. Garuu kitaabni gaariin kitaabni haqaatii fi dhugaa amantii islaamaa keessatti maddi beekumsaa kitaaba kami jettee osoo gaafatte deebisaansaa quraana kan jiru ta'a. Maashaallah wanti isa caalu tokkollee hin jiru. Gaaffiin itti aantu quraanatti aanee hoo maddi beekumsaa kitaaba kan hadiisa. Maashaallah kanarrattis garaagarummaan hin jirtu. Hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ta'uu irrattis namni wal dhabu tokkollee hin jiru. Yoo feete sunnaa jettee yaamuu dandeessa. Yoo feetes hadiisa jettee yaamuu dandeessa. Wal dhabbiin hin jirtu. Namni hundinuu waliif gala. Nama muslimaa habifa yookiin gosa fadhellee ta'us maddi jalqabaa quraan akka ta'ee fi qalammaffaa hadiisa akka ta'e irratti waliif gala. Amma akkuma nuti hundi keenyaa hubeenutti hadiisota gosa adda addaatiitu jira.
hadisni gariin hadisa sahih jabaa qulqullu dugat hadisni gariin ammo hadisa da'if jachun hadisa dadabaada gariin saani ammas mawdu'a hadisa tamalabas unumaman duba muslimni hadisa khamjala deemu yoqin hordofu qaba hadisa sahih ma sha Allah gafi sadi deebisan saani tista kumolo mafakati namu muslima khamiyo so gafatte misen safir ka fadetisto deebin satanuma wal fakati jachula maddijal qaba khadura قرآن كلام ربي جج ربي مدل مداتس دبي رسولات صلى الله عليه وسلم حديثة ادو نبي راو دي فهمت صدفان امو حديثة خيسا وانتينو تجلدي موك امنو يوخين هردفوك امنو مالي حديثة صحيحات الى الكبراتو كلين خاف انجرو تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم غري جججنو في سنجدد تلي والكتاة تخوطا دي بيوان سدين تنرت ونداو دان غرف والدرات تركان فن غرو مسلمة تكو إني ما لكته يوخين أمو هردفا مذهب خمي أكته يوصون غافت ده مسلمون نبي يندي الدون ساني نتحانا في ده جان غرين ساني نتشافيعي ده جتشو دندان بي يندي ترى على بيه يون غافو متانا نما بي يبرا غافت ده حانا في شافي إمالتي ديبي سا همبلي جو أركتشون دنده تكاو غرين أني مالكي ده جتشو دنده غرو بي يندي خيصت مسلمون نرغود دان ساني حانا في جاني في يامن غرين اس شافيعي جاني في يامن خبرات اس نجران garu isan gurguddan gare la man khan gafi biratin gafad obleso malif hanafi tat malif shafi'i to dabdejo son gafad de bi be kamto nanarkad sababa ban khiyafiyati ti yanafi tanifin ani sanafi teja tanabo danis yo abban ke shafi'i te ho jeo son gafad deis ininis mal nanja la obles khiy zakir abban ki yo so shafi'i te silani shafi'in tahjenaf debis debis an gabab dun tanu maje ani sayye baye gari dan jen hanga bakatanatti e gafi gabab du filaftuda hay osomatin ke muslimata hu bataniyo ati ho malta ta je gafannan baka khanati yero dertuf ni challis challje agarte amati wan hada fi abban ki hanafi tahnif ati sanafi tat oso hada fi abban ki shafi'i tahnis silati shafi'i tat خوان متاهات يو خوان ممل لوجيكا سريت يوم اتين كي مسلمان تين هو بكتنا تسادر توفني چالس ابلي سومالف نافين ديبس نو گونجون سگلي لافتو تکان تري انيس مسلمه تاو دبو مال جين اف ديبس انيس هي گاري دان جين هي گاري د امو سو عمرين تي سودوم يو خين افرتم تاته سبب نيات مسلمه تاو دب ديفي هندو تکاو كريستانا تکاو يهودا يو خين جين تاو دندس وانتنين اسلام تاو دبيف وان هذا في البنك يا مسلمان تهيني في جتش جتة وصورة بيف ديبسته ربي وان كان سيفني ديسا اما سيرو دير توفني چالس ديبسان افن كنن انيس هايي يو ديبسان تي اي خجتو تاتي وروتا مسلمان تهين خندتشي تنراتي اركمان چفافو ديفاماتو قودا مافكا سبب نسا هذا في البنك سانيوان مسلمان تهيني في جنان اما سادير توف چالجي خانبودة تكواتوري ايغت يا ديبودة يو ربي نهدايا نافخن مسلمان تهنانجي انيس هي غاريد يا ربي هدايه سيف كن اي دو غاده مسلمني تات غرو ربي القران خيستي سوره العنكبوت ايات جاتم سغلفارت كنجا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين جا ورخراخين خيستك ابسان خراخين سان قجلچن دغمت ربي ورتولت وجتولين جرجا نما خرا ربي رت جهاد غدوف ربي نون نساني بناف خناف اولاغان درا اتي خراس رت ججباچود يو اتي خجبات تاته ربين كراس ريسيف ادباس ججود خوا دا ربيت يو خراس رت كبسويته ربين كراس سيف بن اولاغان جرتوتان اكوما خلي سافي غيوت دبر مراس درا غرتي نموني دون ندفني اني ماتي مسلمن تين خيستين دلدي بدين تي يمال جاني نغافچاتورن اني سويتان ديبسا خنوف ريدون كيسن خلي سن جرتنا فكات ديبسان تي يو أمي اسلام ما كيبلتي بدين تي تدور شفتي سيف دي فهمتي تنافو أماس جراني كبد جيتي نبسافي توري يرو أمانا موني مسلمان تيين هدون اسلام ما كيبلات جران خنافو لاغان درا اتي جراكا چودا يرو ورا مسلمان تيين تي حق عاركو فجيشة جراكو كبدن جتي وقود تيم تخانا نمنم ما مسلمان تيين سن سنيد دفع اتي مالف مسلمة تاتي جيو يسن غافتي وان هادا في أبانق يا مسلمة تاني في جتي دي بستاف اني نيس دوباتي تتافتي جرتا لغا جرتو عاركو راف جراكي غوتي جرتا جيو سيغافتي ومال جتان تنافو اسلام ما براتشون نمون درتي درقام قرآن في حديثة براتشون خون درقام ورا كريستانا تفتتافتشون درقام يو تاتي ورا مسلمان رتي ساكا بربادو في جراكو درقام تاتي أجيبو دانيس الحمد لله
haadhaa fi abbaan kee muslima. Maashaallah. Hanafi fi shaafiinis miseensuma muslimaati hayyee. Anis maatiin kiyyaas muslima. Alhamdulillah. Tanaafuu nutiis muslima taane. Badhaasa rabbiiti jechuu. Alhamdulillah. Itti aansuudhaanis gaafii biraatiin gaafadhe. Obboleessu akka ati jettetti ati hanafiidha. Lameen irraa kamtu irra gaariidha. Hanafiidha moo shaafiitu irra bareede. Akkuma gaafii duraaniitti ittiin gaafadhe. Isa kamtu irra gaarii hanafi moo shaafiidha. That's the next question. Which is better, Hanafi or Shafi? Most of these group of Muslims, they will give the reply, Kya charo musalle barhaq hai. All the four schools of thought are on the truth. That is a common reply. That all the four schools of thought, Hanafi, Malaki, Shafi, Hanbali. Muslimonni as keessa jiran hedduun, mazahaboonni hundi karaa sirriirra jiran jaanii deebisaa kannan. Deebisaa waliigalaatis kanuma. Mazahaboonni cufti Hanafiinis, Maalikiinis, Shaafiiinis, Hanbaliinis isaan hundinuu karaa qaarra jiran. Isaan cufti sirriidha. Namni tokko tokko Hanafiitu sirriidha jechuu danda'a. Gariinis Shaafiiitu sirriidha jechuu danda'an. Garuu musliimonni irra hedduun mazahaboonni afranuu karaa sirriirra jiran jaanii fudhatan. Itti aansuunis gaafii salphaa takkaan gaafadhe. Gaafiilee tanneen namni hundinuu ni beekan waa gaafii jajjabduu miti. Amma gaafiin itti aansuun gaafadhu obboleesso akka musallaa keetiititti, akka maslaqa keetiititti, akka mazahaba keetiititti, akka musallaa hanafiititti namni tokko osoo uduu qabu danutti yookiin akka tasaatti yoo dubartii tuqe yookiin dubartiin isa tuqxe uduun isaani cabamoo hin cabu. Deebii warri hanafii nuuf deebisus akka mazahaba hanafiititti uduun isaa hin cabu hajoodha. Anis hayyee gaariidha. Mee gara gaafiitti aantutti haa dabarru hin jeen. Akka mazahaba shaafiiitti yookiin akka musallaa shaafiiitti hoo osoo dhiirri tokko akka tasaatti dubartii harkaan tuqe yookiin dubartiin isa tuqxe osoo inni uduu qabu uduun isaani cabamoo hin cabu. Deebisaan maal tahaa? Hundi keessanuu ni beektan. Gaafii salphaa deebisaan siitis laaftuudha. Uduunii nama sanii ni caba. Kuwwaan ulfaataa miti. Gaafiileen hanga ammaa wal gaafachaa turre hundinuu isa salphoodha. Akka mazahaba shaafiititti uduunii ni caba. Gaafiin xiyyatatti aantus akkaan laaftuudha. Obboleessi Khiyya kabajamaa ilaalchi kun lameenuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii jeetiin gaafadhe. Yaada musliimni tokko akka tasaatti yoo dubartii harkaan tuqe uduunii isaa ni caba jehuu fi musliimni biraa ammoo akka tasaatti yoo dubartii harkaan tuqe uduunii isaa hin cabu hajoo. Yaadonni kun lameen yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii yookiin bakka takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii ani eenyutu sirriidha jee gaafachuutti hin jiru. Ka sirrii ta'e adda baafachuudhaaf beekumsa quraanaatii fi hadiisaa qabaachuun dirqama. Gaafiin tiyya laaftuudha. Yaadni kun lameenuu bakka takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii? Lakkii sirrii ta'uu ni danda'an. Gaafii salphaadha deebisaanis laaftuudha. Deebisaa tanaafis badhaasni hin barbaachisu. Fakkeenyaaf gaafii barsiisaan tokko lama ida'uu lamaa shanii miti jee barsiisa. Barsiisaan biraa tokko ammaas lama ida'uu lamaa shan taha jee yoo barsiise isaan lameenuu sirrii ta'uu ni danda'anii? Yes. Eeyyeen. Namni waa'ee herregaa irraa waan takka illee hin beekne sirriidha jechuu danda'a. Obboleessi Khiyyaa hojii waliif galla. Namni waa'ee herregaa homaa hin beekne jechuu danda'a. Garuu namni hundi ka waa'ee herregaa beekuu fi barumsa kutaa afraffaa dabree jiru hundi lakki akkasii miti jaanii deebisan. Sababni isaa namuu lama ida'uu lama afur akka ta'e waan beekaniif jecha. Tanaafuu gaafii barsiisaan tokko lama ida'uu lamaa shan taha jee barsiisee fi kan lama ida'uu lamaa shanii miti jee barsiise isaan lameenuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii gaafii jettuuf deebisaan lakkii sirrii hin tahan ka juuta. Salphaadha. Laafaadha hanganuma. Isin hundinuu kutaa afraffaa akka dabartanii jirtan abdiin qaba. Garuu yoon amma gaafii xiqqoo ulfaatu takka isin gaafadhe. Fakkeenyaaf 375 baay'isuu 625 walqixani tahaa 1,155 taha yoo jee barsiisaan tokko. Barsiisaan biraatis 375 baay'isuu 625 1,155 wajji walqixa hin tahu yoo jee isaan lameenuu sirrii ta'uu ni danda'anii? Lakki ta'uu hin danda'an. Deebisaa kana harkachuudhaaf dirqama nama herregaa ta'uun isin hin barbaachisu. Isaan lameen keessaa kamtu sirriidha jee yoon isin gaafadhe? Hogguus deebisaa harkachuudhaaf jecha kaalkuleetara dho'itanii baay'isu qabdan. Osoo nama herrega hin beekne illee taatanii loojikiidhaanuu yookiin yaadumaanuu tokko 1,555 jee kaan ammoo 1,555 hin ta'u yoo jee
osoo kaalkuleetaran qabaannehu isaan lameenuu bakka takkatti sirrii akkan tahin ni beetan. Barsiisaa sirrii tahe beekuudhaaf kaalkuleetara fuunee tuttuyne eegee hirreeyinee deebii sirrii arkannee booda barsiisaa duraatiitu sirriidha yookiin ammoo barsiisaa lamadaatu sirriidha jechuu dandeenya. Waliigallee namuun hordofaa jirtaniimi? Maashaallah. Haaluma walfakkaatuun mazahaba kamtu sirriidha jechuudhaaf yookiin haanaaf immoo shaafi'aitu sirriidha. Isaan lachuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii gaafii jettuuf deebisaan lakkii miti kan juuta. Garuu mazahaba kamtu irra sirriidha gaafii jettuuf deebisaan maali? Deebisaan tanuma akka duraan dubbanneeti. Jechuun kara maddeen dhugaa ka sirriitti deebi'uu qabna. Maddeen dhugaa keessaa ka duraa qura'aana. Ka lammaffaatiis hadiisa sirriidha. Kanaafuu amma deebii hanafii fi shaafii keessaa kamtu sirriidha jiru harkachuudhaaf asitti namni hundi beekuu hin dandeessan yoo karaa rabbii keessatti carraaqii gootan malee dhugaa jirtu harkitanii beekuudhaaf carraaquu yookiin tattaafachuu qabdan yoo quraana dubbistan quraana keessattis dubbatamee jira. Suuratul Maayidaa ayata 6 irratti yaa ayyuhal ladhiina aamanu izaa qumtum ilas salaati faqsiluu wujuuhakum wa eediyakum ilal maraafiqi وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين وان كنتم جنبا فتطهروا وان كنتم مرضى او على سفر او جاء احد منكم من الغائط او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم منه يا ور رب دغمستان يرو صلاه افكاتن فوله خيسني في ارك خيسن انجقليت ديكدا ciqilee wajji mataa keessanii saxaawaa miila keessanii hanga hoomeetti yookiin koronyootti dhiqaa. Kana jechuun salaata duratti uduu godhachuun dirqama. Yoo janaabdaa qabaattan yookiin warra keessanii wajjiin raftanii jiraattan dhiqadhaa qaama dhiqachuu qabdan. Ayyaanni itti fufee ammaas akka jiru yoo haa dhukkubsattan taatan yookiin imalarra jiraattan yookiin yoo hajaa baatan jechuun fakkeenyaaf ficcaan fa'a. Yookiin yoo dubartii wal tuuxanii eegasii bishaan hin harkatiin biyyee qulqulluu barbaada dhawaatii fuula keessanii fi harka keessan haqaa jechuun yoo bishaan dhabdan teemuma godhadhaa jechuudha. Ayata kanarratti hundaa'uudhaan bakka yoo dubartii tuuxan jo'u kana yoo laalle jechi afaan arabii kana sitti ibsame laamas hajuu kun hundee jecha masaha jo'u irraa dhufe. Kanarratti hundooyinee yoo dubartiin si tuuxe yookiin ati dubartii tuuxe wuduu godhachuu qabda. Yoo bishaan hin jirre ammoo teemuma godhuu qabda yookaan dhiqachuu qabda. Dhiqachuu yookiin wuduu'a. Yookiin ammoo teemuma godhachuudha. Filmaata sadii yoo bishaan hin jirre teemuma goota. Jechi afaan arabaa kan masaayaa jiru kun hiikaa lama qaba. Yoo dikshinarii yookiin galmee jechootaa keessa hiikaan masaayaa maali jettanii ilaaltaniis hiikaa lama qaba. Inni tokko qaamaan wal tuquu hogguu ta'u inni biroo ammoo wal qunnamtii saalaa raawwachuudha. Kanaafuu ulamaa'iin gurguddoon lamaan kun islaamummaa keessatti ulamaa'e jajjabduudha. Imaam Abu Hanifaa rahimahullah rabbiin rahmata haa godhuu fi hiikaa jecha yoo karaa walqunnamtii saalaatiin tuuxe jiru fudhachuudhaani dhiqachuun dirqama taha jee masaayaan bakka tana jiru walqunnamtii saalaa itti fadhe. Kanaafuu qaama dubartii harkaan tuquun wuduu hin cabsitu jee. Imaam Shaafi'iin rahimahullah rabbiin rahmata haa godhuu fi inni hiikaa qaamni wal tuquu jiru fudhate. Masaayaan hiikaa lama qaba waan jennee jirruuf isaan lachuu sirrii ta'uu danda'an jechuu. Innis tanaaf hiikaa qaamaan wal tuquu jiru fudhate. Kanaafuu akka mazahaba hanafiititti walqunnamtii saalaa raawwachuu wuduu ni cabsa. Harkaan wal tuquun ammoo wuduu ni cabsu. Akka mazahaba shaafiitti ammoo harkaan wal tuquun illee wuduu ni cabsa. Wuduu akka inni cabsa jechuudha. Wuduun akka cabee jira. Amma gaa masaayaan hiikaa lama waan qabuuf ulamaa illee lachuutu hiikaa takka takka irraa fudhatan. Haa ta'u malee hiikaa quraanaa kan dhugaa kakannuu danda'u quraanuma mataasaati. Yoo quraana keessaan harkatiin gara madda lammaffaa deemudha. Maddi lammaffaa hadiisa jechuudha. Garuu ayatoota quraanaa kabiraa yoo laalle fakkeenyaaf suuraa Aala Imraan ayata 47 irratti jechi masaayaa jiru kun dubbatamee jira. Waa'ee seenaa Maryam alayhi salaam haasawa. Yeroo malaayikichi Jibriil alayhi salaam isitti dhufee ilma harkachuuf deemta wayita jiruun deebisaan Maryam alayhi salaam deebisteef suuraa Aala Imraan ayata 47 irratti akkana jette. Osoo dhiirti takkaillee nan tuqin akkamittiin ilma harkadha jette. Hundeen jechaa kan masaayaa jiru san bakka tana ni jira. Amma nu hundaafuu galuu ni danda'a. Hogguu Maryam alayhi salaam wayitee isiin akkamittiin ilma harkadha osoo dhiirti tokkollee na hin tuqin jettu kana tuqiinsa walqunnamtii saalaan baanti malee tuqiinsa qaamaan wal tuqan kanaa miti. Sababni isaa namni tokko dubartii harkaan tuquuf jecha daa'ima harkachuu hin dandeessu. Garuu walqunnamtii saalaa yoo taate carraan ilma harkachuu ni jira. Tanaafi osoo dhiirri tokkollee na hin tuqin akkamitti ilma harkachuu naaf taati jette. Deebisaan itti aanee isiif dhufees. Allaha yoo waan takka murteesse kun numa ja'ani faaya kun wanti sanis numa taati. Hiikaan guutuun kana fakkaata. Garuu jechi masaayaa jiru kun walqunnamtii saalaa jechuudha. Gama biraatiin wayita hadiisa ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam dubbisnu
yoo hiikaan isaa isin shakkisiise takkaahuu yoo hiikaan aayata quraanaa takka takka isiniif galuu dide gara ragaa yookiin madda lamadaa gara hadiisaa deemu qabdan. Hadiisni san hadiisa sahiihaa ta'uu qaba. Hadiisa sahiihaa kana Abuu Daawud mujallada 1ffaa kitaaba salaataa boqonnaa 70 keessatti hadiisa lakkoofsa 179 irratti Aayishaa radiyallahu anhaa akkana jette. Gaaf tokko rasuulli sallallahu alayhi wa sallam haadha warra isaanii keessaa takka dhungatanii osoo hin waddaatin gara salaataa deeman jette. Kana booda Urwaa radiyallahu anhaa Aayishaadhaan radiyallahu anhaa si malee namni biroo eenyutu jira jettee gaafannaan Aayishaa radiyallahu anhaa ni kofalte. Jechuun hadiisni ta dhungatamte Aayishuma mataa isii ta'uu nu garsiisa jechuudha. Kanaafuu hadiisni kun sahiiha. Abuu Daawud mujallada 1ffaa kitaaba salaataa boqonnaa 70ffaa kalakkoofsa hadiisaa 179 irra jiru kun muhaddisoota hedduudhaan sahiiha jaamee jira. Sheekh Naasiruddiin Albaanii dabalatee jechuudha. Akka hadiisa kanaatti ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam osoo uduu qabanii jaartii isaanii Aayishaa dhungatanii osoo irra deebi'anii hin waddaatin salaataaf deemanii jiran. Haalli kun qaamaan wal tuquun akka uduu hin cabsine akeeka. Hadiisota sahiihaa akkanaa hedduutu jira. Hadiisa Bukhaarii yoo dubbistanis mujallada 1ffaa keessatti Aayishaa radiyallahu anhaa akka gabaastetti ani ergamaa Rabbi sallallahu alayhi wa sallamii fi qiblaa jidduun ciisu jira. Ergamaan rabbiitis sallallahu alayhi wa sallam osoo salaataa jiranii hogguu sujuuduuf deeman miila xiyyaa kaan duraasiisuuf jecha if duraa dhiiban. Akkasittiin anis miila xiyya moggaa takkatti siifadhee jette Aayishaa radiyallahu anhaa. Kunis ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam salaata keessatti Aayishaa radiyallahu anhaa tuquu isaanii nu garsiisa. Haaluma saniin salaata isaaniitis itti fufuu nu garsiisa jechuudha. Kunis qaamaan wal tuquun akka uduu hin cabsine mul'isa. Hadiisonni sahiihaa kabiraa hedduun qaamaan wal tuquu uduu akkan cabsine mirkaneessu hedduutu jira. Hadiisni kun sahiiha Bukhaarii mujallada 1ffaa hadiisa lakkoofsa 5519 irratti argama. Lakkoofsa 5:9 irratti. Amma gaafiin ani isin gaafadhu eenyutu sirriidha kan juuta? Yaada imaama Abuu Haniifaati moo yaada imaamu Shaafi'iitu sirriidha? Imaamu Abuu Haniifaadha. Sababni isaa yaadni isaa quraanaa fi hadiisota sahiihaa wajjin waa wal simuuf jecha. Kana booda namni tokko lafaa utaalee kana jechuun imaamu Shaafi'iin dogongoree jiri jechuu keeti jeena gaafata. Laal nuti imaamu Shaafi'ii ni kabaja. Rabbiin rahmata haa godhuufi rahimahullah. Nuti imaamu Shaafi'ii ni kabajna, ni hordofna, ni jaalannaas. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akijaan namni tokko eega qorannoo wayii gaggeessee booda yoo yaada irratti hannatee yaadni isaasan yaada sirrii tahe sawaaba lama harkata yookiin badhaasa lama harkata. Yoo yaadni isaasan dogongora tahe ammoo badhaasa takka harkata jaan. Ulamaa'iin tokko wayita fatwaa godhu yoo waan sirrii qunname badhaasa lama harkata, yoo dogongore ammoo badhaasa takka harkata. Ani imaamu Shaafi'iin qaroo miti yookiin beekumsan qabu jechaan jiru beekaa? Inni sirritti waa beeka. Qaroo namaati. Beekumsaas guddaa qaba. Garuu wanta ka hubachuu qabna. Yeroo imaamu Abuu Haniifaa fi imaamu Shaafi'ii sanitti isaan lameeniifuu Rabbiin rahmata haa godhuu fi akka ammaa kanatti hadiisonni hundi bakka takkatti walitti hin qabamne ta'a. Hadiisa walitti qabuun isaan dura jalqabame garuu eegee isaan dabran booda xumurame. Tarii hadiisni Abuu Daawud kun kan mujallada 1ffaa kitaaba salaataa boqonnaa 70ffaa kalakkoofsa hadiisaa 179 irra jiru kun akkasumas hadiisni sahihi Bukhaarii kan mujallada 1ffaa lakkoofsa 519 irra jiru kun imaamu Shaafi'ii hin dhaqqabne ta'a. Waan hadiisni kun isan dhaqqabiniif jecha filmaata jiran lameen keessaa tokko fayyadame harkaan wal tuquu yookiin ammoo wal qunnamtii saalaatiin wal tuquu hajoo. Inninis harkaan wal tuquu hajuu fudhate. Waan inni qaroon tahiniif yookaan beekumsan qabneef osoon tahin tarii hadiisni kun isan dhaqqabne ta'a. Kanaaf beekumsa isaa irratti hundaa'ee hiikaa quraanaa lamaan keessaa tokko fudhate. Nuti beekumsaan malee inni osoo beekuu akkas godhe jechuu osoo hin taane tarii hadiisa kanaatu isan dhaqqabiin taha jennee fudhanna jechuudha. So based on his knowledge of the Quran which can have one of the two meaning, he took one meaning. Not that he made a mistake purposefully. What we say may be this hadith didn't reach him. Let me give you another example. I ask the question that in the salah. Me fakkeenya biraa isiniif haa kennu ammaas. Gaafii tanaan isin gaafadha. Salaata keessatti, salaata sagaleen ol fuudhamtee salaatamu keessatti, salaata fajrii, maghribaa fi ishaa'ii keessatti eegee imaamni suuraa faatihaa qaree fixe booda jama'aan isa boodaan jirtu
akka mazhaba anafititti sagalee ol kaasanii ammin jechuu qabamoo hin qaban. Akka imaamu Abuu Haniifaatti rabbiin raaxmata haa godhuufi akka maslaqa anafitti eegee imaamni faatihaa qaree fixee booda salaata sagaleen ol fuudhamtee salaatamu keessatti lallabdanii ammin jechuun isinirra hin jiru. Garuu akka imaamu Shaafiicitti hoo rabbiin raaxmata haa godhuufi eegee imaamni faatihaa qaree fixee booda jamaa'aan isa duubaan jirtu lallabanii ammin jechuu qabamoo hin qaban. Deebiin jechuu qaban kajuuta. Gaafii salphoodha. Namni hundinuu tana sirrii beeka. Akka mazhaba Hanafiitti sagalee ol kaasnee ammin jechuun qabnu garuu akka mazhaba Shaafiiciitti sagalee ol kaasnee ammin jechuu qabna. Salaata fajrii maghribaa fi ishaa'ii keessatti jechuudha. Eenyutu sirriidha? Isaan lameen irraa nama sirrii ta'e yoo hin beekne gara quraanaa fi hadiisaa deemu qabdan. Quraana keessaa ragaa lallabdanii yookiin suutatti ammin jechuu qabdan jiru harkachuu hin dandeenyu. Tanaafuu gara madda lammaffaa gara hadiisaatti deemna. Hadiisa sahihaa yoo dubbisne sahihii Bukaarii mujallada 1ffaa kitaaba azaanaa boqonnaa 1118 hadiisa 780 irratti ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam wayita imaamni faatihaa fixee aamiin je'e isinis sagalee teessan ol fuudhaatii aamiin ja'a. Yoo aaminiin teessan aaminii malaayikaatii wajjii walii galte diliin teessan taama duraa isiniif dhiifamti ja'an. Hadiisatti aanu keessattis sahihii Bukaarii mujallada 1ffaa kitaaba azaanaa boqonnaa 1112 hadiisa 780 irrattis. Namni tokko isin keessaa yoo aamiin je'e aaminiin isaa yoo aaminii malaayikaatiin wal galte badiin asiin duraa hundi isaaf dhiifamti ja'an. Ammaas hadiisa Bukaarii mujallada 1ffaa kitaaba azaanaa boqonnaa 1113 hadiisa 782 irrattis wayita imaamni ghayril maghduubi alayhim waladdaalin je'e isinis sagalee ol fudhadha aamiin ja'a. Nama aaminiin isaatii fi tamalaayikootaa wal galte rabbiin dilii isaatii xiqqoo taama duraanii araaramaaf ja'an. Amma yoo akkam xiqqaate hadiisota sadii kan eega suuraan faatihaa xumuramte booda sagalee ol fuutanii aamiin jechuu qabdan jiru sahihii Bukaarii keessaa isiniif tuqeetiin jira. Haaluma wal fakkaatu yoo akkam xiqqaate hadiisa jahaa oltu sahihii Muslim keessaas jira. Sahihii Muslim yoo dubbistan mujallada 1ffaa kitaaba salaataa boqonnaa 1116 hadiisa 1818 hanga 1816 hadiisota hanga jahaa gahaniitiitu sahihii Muslim keessatti sagalee ol kaastanii aamiin jechuu qabdan ja'a. Amma waliigalatti hadiisota sahihaa sagal kan sagalee teessan ol kaastanii aamiin jechuu qabdan jiru isiniif himeetiin jira. Tanaafuu amma gaafiin tiyya eenyutu sirriirra jira? Maslaqa Hanafiiti moo maslaqa Shaafiiciiti? Maslaqa Shaafiiciiti? Salphaadha. Waanuma quraanaa fi hadiisaan wal simee hordofuu qabdan tullaaftuudha. Amma gara gaafiitti haa deebinu. Gaafiin duraa akka tasaatti yoo dhiirti dubartii harkaan tuyte yookiin dubartiin dhiira harkaan tuyte uduunii ni caba moo hin cabuta jettu oguu taatu. Mee fakkeenyaaf namni duraan musliman tahin tokko eegee islaamee booda obboleessa Zaakir osoo nuuduu qabuutiin akka tasaatti dubartii tuqe yookiin ammoo dubartiin na tuyte tanaafuu uduunii xiyya kun cabe moo hin cabne jedhee yoo na gaafate ani hoo abbaan kee Hanafiidha moo Shaafiiciidha jedhee gaafachuun qaba? Abbaan isaa musliimaa miti. Quraanaa fi hadiisa sahihaa irratti hundaa'ee deebisaa kan nuuf hin qaba. Wayita quraanaa fi hadiisa qorannee ilaalle ammoo uduunii akka hin cabne beekuu dandeenye jira. Osoo inni maatii fadhiisaa illee dhufe deebisaan kan nuuf tanuma taati. Yoo akka tasaatti namni wahii obboleessa Zaakir beeyta harki warra Hanafii zeeta waan qabuu fi harki warra Shaafii ammoo zeeta waan hin qabneef jecha haala kanaan uduunii warra Hanafii akka hin cabnee fi kan warra Shaafii akka cabu addaan beekuu dandeenya jedhee ragaa saayinsaawaa yoo naa dhiheesse tarii oguus itti yaadee ta'uu danda'a jechuun ni mala. Garuu wanti akkas jaamu hin jiru jechuun gogaa warra Hanafii haaddaati gogaa warra Shaafiiciitiis haaddaati wanti jaamu hin jiru. Gara Allahaatii fi ergamaa isaa deebi'uu qabdan. Yoo quraanaa fi hadiisa irratti qorannoo gaggeessine deebisaa arkanna jechuudha. Ammaas yoo namni biraa gaafii lammaffaa irratti gaafii na gaafate waa'ee sagalee ol fuudhanii aamiin jechuu kana irratti akka mazhaba Shaafiiciitti sagalee ol kaastee aamiin jechuu qabda. Shaafiiciitu sirrii dubbate jechuu akka mazhaba Hanafiitti ammoo sagalee ol kaastee aamiin jechuun qabdu. Kana jechuun kee Abuu Haniifaan sirrii miti jechuu keeti? Maali inni beekumsa hin qabu jechuu keeti jee osoo na gaafate hoo? Na'uuzu billaah. Gaafii akkanaa rabbitti irraa maganfanna. Na'uuzu billaah. Imaam Abuu Haniifaan rahimahullah caalima guddaadha. Nuti isani jaalanna ni kabajnaas. Garuu osoo beekuu hin dogongorre. Tarii hadiisonni ni nama dubbadde kan sahihii Bukaarii mujallada 1ffaa hadiisa lakkoofsa 780 hanga 782 jiruu fi kan sahihii Muslim mujallada 1ffaa hadiisa lakkoofsa 818 hanga 816 irra jiran kun isan dhaqqabne ta'a. Akkumaan tana dura isinitti hime yeroo rasuulli sallallahu alayhi wa sallam lubbuun jiranitti quraanni deeggarsa isaaniitiin bakka takka wali qabamee jira. Isaanumaatu hordofee akka wali qabamu taasise. Alhamdulillah quraanni kun guutamee jira. Quraana laalchisee yaanni waliif faallaa ta'een jiru. Garuu ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam hadiisota barreessuu irratti yookiin akka barreessaniif namoota na jajne. Kunis barreeffamni quraanaatii fi hadiisaa akka walitti hin makamneef. Eegee ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam akhiraman booda
ترخيص نمونة الدادة وان ارقام ربي صلى الله عليه وسلم انجين اساني جي جاني ايغو ديسو ايغلن بودا ميوان كان اسان جو في جتشو دبو ساني الدهبا فنوجاني نموني مراسني سوچي ايغلن خناف حديث ولقبون ايغي ارقام ربي صلى الله عليه وسلم آخر من بودته يرو لما ايلين قرقدون خنين جرانيتي جتشونيس امام ابو حنيفة امام مالك امام الشافعي في امام احمد بن حنبل إسان دافو ربي الرحمة عقودو في يرو ساني خانت وليك أبو مجرم عليه انتو مرمن بودررت علماء إلين ججبان أكا إمام بخاري إمام مسلم أبو داودي في ترميزين فان دفني والدور عدوبان دلقاتنا في بوچا غاري خانن خونيس ترخيس إيجي إمامون قرقود دون أفران دبران بود وان خانتي في سان بيكم سي في كابن رت ونداواني تياد ساني خانتن نمني تكو أبليسو زاكر أتي بيكم سان إمام وابو هنيفان انش على جتي يادا وبليسو زاكر أتي بيكم سان إمام الشافي انش على جتي يادا جينا قافت إسان لميني فو ربي الرحمة عقودو في عانيس لكي بيكم سان كابو جيتين دي بسيف يو إساني وجي والبرك أبا من نوتي دوواد إسان ارقام ربي صلى الله عليه وسلم أكان دي هود بيكم ساني تس ما شاء الله إيمان ساني تي وجين ولماو إمدال نوتنا موت عمان تنجير نساء وجه والدرقم سيسون نماو انتو غرو وانتي بيخو كمنو اكمان دوبادي توريتي غافي سال لب بنجير انسانيتي يروسان حديثنو والك ابما جراتشو سا بيخو كمن اكما اماموني افران جانيتي نمني مسلماهون دينو حديث سهيا جران چفاونين بيخجتشون دندو يرون اما يرو ساينسيتي في تكنولوجيتي يرو اماموني جرانسان حديثو توليك ابتشو داف لفخيص ديمو كبد ديمسا كيلومتر دبالك كوم كيلومتر خماتا مالك كوم ديمو كبدن حديثو تارکت سانید ورکار رب بر ریسو کبد. یه رو سانید تی زیروکس ماشی یوخی ماشی نو ورکان بایی سان انجرو. ارگرو زیروکس ماشی نو ورکان بایی سان نجره فاکسی جره ایمیلی جره. اسمت ایسی امریکا تی فاکسی گودو دندیس. ایمیل انرگو دندیس. سکن دی خیست تی اچیگا. یه رو سانید تی ساینسی فی تکنولوژی ننگن انگود دن. ارران تن حدیثو تا صحیح آن دیو برباد دن. دسکی تکر رتی ارکچو دندیسن. بخاری گوتو دسکی رتی ارکچو دندیس. بخاري مسلمي في خانك نفكاتن IRF خيسة حديثة مليانة لك وموت ديسكي تكرجر غصة غصة انجتو صحيحة دعيفة في موضوع تيدكو قدمه تنافو الران تنا سببا ساينسي في تكنولوجي نكنا قد تجرتوف جارانو تي حديثة تاركتو داف كمنو جارانو لما إلين قرقود دون سنكفاني يو البرا كمني جارانو تي كمنو تر بريداد نوتو إرى جارا غاري كب فكينا فران تنا براتان تكو BSC دان يوخين Bachelor of Science انكبتي غاري في ديو اي بفامي كما بيكم ساينساواتين ايزاك نيوتن چالا بيكم سكباچو مال ايزاك نيوتن ساينسيستي چما دنيا تنا جامي بيكم كما ساينسيتين ايزاك نيوتن توكفاد مايكل اتش هارت ويتا خطابه سا ذا 100 موست انفلوينشال مين ان هيستوري جو بريسو يوخين نموت چچمو ديبا المنا ماترت ديبا گودو اومن كتابه جو ويتا بريسو ارگما خين جالتا ما نبي محمد صلى الله عليه وسلم لكوف ستوكف رخاي لكوف سلام فارامو ايزاك نيوتن خاي يوم نمني تكون ندو في وانا قافته مي يادومان المي خيطو كقروم صدبري يو BSC داني بفامي تكاو اسنو مان BSC داني بفامتاني نمني تكو يو ابو اتي ايزاك نيوتن ربيكم سكب دا يوخيني سجعال تاجي اسن قافته مال جتنين لا لما انتن اتي وان ايزاك نيوتن بين دو بيخو دندس غرو روغ ساينسي في تكنولوجي تي يو لالي ايزاك نيوتن سموا كم قبطوري انو ما نمني ساينسي دان نوبل برايز يوخين بداس نوبيلي بدافميو سموا انقسا تكنقب ايزاك نيوتن سموك ارو اجايبا قب قبينيا مرتاوات اكا قبوتي فايدامي قرو منيني قما ساينسي تنار كتي واياد تما اجايباتي تنافجج ايزاك نيوتن ساينسيستي بهي سجامي يامامي هاتو قرو نمني اران تنا قما ساينسي تن BSC قبو تكاير راول قبو بيكم سا ايزاك نيوتن قبو چالا بيكم سا دبلتا قب سيرا نيوتن انداوني بيخا دوغنگور نيوتن اللي سر ريس اجرا ان اللي سر ريسو باتو ساينسيستوني نيوتن بودر فان دوغنگور نيوتن سر ريسان اجران وان نيوتن دوغون غوريس خسر ريفامي سمو خي ساقب خناف نمني BSC دبري يوخين بروم سون دان دبري ايزاك نيوتن درن يوخين سچالا بيكم ساين ساوا قباچو دندا غرو يسر بيكم سقباچون كون ايزاك نيوتن ر ساينسيستي گوداچ ما يسنگوت حال مول فكاتو نوتي نموني ارج رخونيس سبب علماء تو گورگودا كاي امام بخاري امام مسلمي في علماء اله هنگا ما جرن يفج حديثو تخنين سلفت تنتلو دندين اماس حديث ضعيف في صحيح تو ساتس لافتو تكا دبا فنو گرگارني جرن اكسما ساليرو اما خساينسيتي في تكنولوجي تيس اكدرن نو فلافتو فنو گرگاري جرن خنجتون نوتي اماموتي تنين نچاله يوخان اسان چاله بيكم سكم نجتو ميت خونگون كماو انتو انيس تننجو نمت كلينس وانا كانت نجتون دندو وان اسان چاله قروتا نيف تكاهو وان بيكم سكم نو فسون تاله ارانت نيرو ساينس اف تكنولوجي تنخيستي بروم ساركچون حالا نو سلپتي جرجچودا تنافو ميو انينجچو فدايفاني فتي سنيايمو
waan kana ta'eef jechaan reefu mata dureen kun nama dichisiisuu yookiin dallansiisuu danda'a jee imaamota afreen kanneen hundaa'u nuti ni kabajna isaan ulamaa'ii gurguddoodha tokkummaa ummata muslimaa fiduuf yookiin tokkummaan ummata muslimaa aayetaan hogguun dura mata duree kana jalqabu eegaleen keessatti argamti aayenni kunis rabbiin suuraa aala imraan aayata 53 irratti akkana jedha wa'tasimuu bihablillaahi jamiican walaa tafarraquu hundi keessanuu haadee yookiin diin rabbii jabeessaa qabadha adda addaan hin bahinaa haanni rabbii san maali haanni rabbii quraana kabajamaa kana rabbiin keenya haada rabbii jabeessaa qabadha addaan hin qoqqoodaminaa nuun jedha wa'tasimuu bihablillaahi jamiican walaa tafarraquu funyoo rabbii tokkummaan jabeessaa qabadha niis hin qoqqoodaminaa nuun jedha tokko tahaa hin qoqqoodaminaa yaada cimaa lama kanne jechuudha quraanni bakka hedduutti atiicullaaha waatiicur rasuula rabbiif ajajamaa ergamaa isaatiifis ajajamaa jee muslimootaaf ajaja dabarse bakka hedduutti aayaalee quraanaa 20 ol keessatti rabbiin quraana keessatti atiicullaaha waatiicur rasuula jee ajaja chapter number 3 verse number 32 in surah al-imran chapter number 3 verse number 132 in surah an-nisa chapter number 4 verse number 13 in surah an-nisa chapter number 4 verse number 59 in surah an-nisa chapter number 4 verse number 69 in surah an-nisa chapter number 4 verse number 80 in surah maida chapter number 5 verse number 92 in surah anfal chapter number 8 verse number 1 in surah anfal chapter number 8 verse number 20 in surah anfal chapter number 8 verse number 46 in surah tauba chapter number 9 verse number 71 in surah nur chapter number 24 verse number 47 in surah nur chapter number 24 verse number 52 in surah nur chapter number 24 verse number 54 in surah azab chapter number 30 suratu ali imran ayata 32 mafafi dibab 32 mafarati suratu nisa ayata 33 ayata 59 ayata 69 fi ayata 80 mafarati suratu almaida ayata 92 mafarati suratu alanfal ayata takofa ayata 20 mafati fi ayata 46 mafarati suratu tauba ayata 47 kafarati suratu nur ayata 47 ayata 50 mafati fi ayata 54 mafarati suratu alahzab ayata 37 mafarati suratu muhammad ayata 37 mafarati suratu alfath ayata 14 mafarati suratu alhujurat ayata 14 mafarati suratu almujadala ayata 17 mafarati suratu taghabun ayata 12 mafarati waluma galati ayale qurana didami wal khaysati rabbiin atiicullaaha waatiicur rasuula jee rabbiif ajajamaa akkasumatti illee ergamaa isaatiifis ajajamaa jechuu haadni yookiin funyoon rabbi quraana kabajamaa kanaafi hadiisota sahiiha ergamaa rabbiiti sallallaahu alayhi wasallam rabbiin ifatti nuuf hime jechuudha funyoo rabbii jabeessaa qabadhaa addaanis hin qoqqoodaminaa quraanaafi hadiisota sahiihaa qabadhaa jee rabbiin quraana keessatti suuratul an'aam aayata 59 irratti akkana jee warra amantii isaanii adda qoqqoodaniifi garee garee uuman ati amrii isaanii harkaan qabdu ati waan takka keessatti illee isaanin raahimiti jeen rabbiin nabi muhammadiin sallallahu alayhi wasallam dhimma isaanii rabbiitu laala eegasi rabbii waan isaan dalagaa turan hunda isaanitti hima rabbiin ergamaa isaatiin namoota amantii qoqqoodanii firqaa uumanii wajjiin ati humaa walitti hin qabduun dhimmi isaanii hundi rabbi bira jira rabbiilleen dhugaan maal akka ta'e itti hima kana jechuun islaamummaa keessatti firqaa uumuun haraam callaadha dhorkaadha kunis quraana keessatti bakka hedduutti dubbatamee jira rabbiin dhaamsuma kana suuratu ruum ayata 32-32 irratti akkana jedhe gara isaatti deebi'oo haala taataniin isa sodaadha salaataa salaataa warra mushrikootaa irraa hin tahinaa isaanoowwan amantii isaanii gargar qoqqoodanii fi garagaree tahanirraa is hin tahinaa gareen hundinuu waan isaan bira jirutti gammadan kullu xisbin bimaaladee hin farixuun gareen hundinuu waan isaan bira jirutti gammadan rabbiin quraana keessatti suuratu ruum tana keessatti warra rabbitti waaqin deessu wajjiin hin taa'inaa akkasumas warra amantii qoqqooduun cifra cifraa uuman wajjiin hin taa'inaa hundi isaaniitu waan karaa sirriirra jiran ifse'an sanittiis ni gammadan nuun jee rabbiin subhaanahu wataaalaa rabbiin dhaamsuma kana suuratul muuminuun keessatti ayata 53-54 irratti irra deebi'ee kana jee jira amantii isaanii jidduu isaaniititti murna murnatti addaan cicciratan gareen hundinuu waan isaan bira jirutti gammadan itti dhiisi hanga yeroo murtaa'etti jallinuma isaanii keessatti isaan dhiisi ammaas rabbiin dhaamsa kana suuraa ashuuraa ayata 13 irratti dubbatee jira amantii irratti sabadhaa irra turaa isii keessatti addaan hin babahinaa jee aayaalee hedduutu quraana keessa jira kan firqaa hin uuminaa jehu tanaafuu amantii islaamaa keessatti firqaa uumuun haraami dhorkaadha amma ragaa afuriin isin dhiyeessi kabiraatis hedduutu jira garuu yeroo muslima tokko maal akka ta'e yookiin eenyu akka ta'e gaafannu gariin ani hanafiidha gariin an shaaficiidha gariin an hambaliidha gariin an maalikiidha gariin an salafiidha gariin an ahluladiisi jaa garuu ergamaan keenya kabajamaan sallallahu alayhi wasallam maal turan isaan hanafiidha isaan maalikiidha isaan shaaficiidha isaan hambaliidha isaan ahluladiisi isaan salafiidha isaan maal turan ree isaan maal turan some say I'm a Shafi, some say I'm a Hanbali, some say I'm a Maliki,
some say I'm a Salafi, some say I'm an Ahli Hadith. Who was our beloved Prophet? Was he a Hanafi? Was he a Maliki? Was he a Shafi? Was he a Hanbali? Was he an Ahli Hadith? Was he a Salafi? What was he? Garu yero muslima tokotoko mala katehe yokhinenyu katehe gafannu tokotoko ani hanafi daja cinanis an shafi'i daja khabiratis an hanbali daja khanis an maliki daja garin an salafi daja garinis an ahlul hadisi ja garu argaman khayni khabajaman sallallahu alaihi wa sallam malturan isan hanafi da isan maliki da isan shafi'i da isan hanbali da isan ahlul hadisi isan salafi da isan mal turano isan mal turare rabbin qur'ana khaysati sura ali imran ayat jatami turba farati ibrahim alayhi salami yahudan lemiti kristana lemiti garo inni muslima qacela ture inni warra mushrikota tirai sintaneja amas rabbin sura ali imran ayat shantami lama farati hordoftoni isa alayhi salami muslima kata handubata rabbin amas sura al hajj ayat turba tami sadita farati kanaja خرا ربي خيستي جهاد غودا اني سنفلتي جرا مسلمي سنغودودان امنتي خيستي ربي سنتي ركسني جچون شريعه سنتي ججبيسن دي لا فانخون خرابا خيسني خرا ابراهيم ربي خندور لي مسلمي سننجي اماس قران خن خيستي لي مسلمي سننجي اكرس لي رجاي سن ربه في اسني سنموت سندور رت اكرا غاباتنيف تنافو صلاه صلاه zaka ba fadda khara rabbi tis qabadda amri tay san isumatu arka qab rabbin amri tay san khar ka qabu tawfi khaisniftum sutahu wa garida tanafu rabbin kitaba khana fi khana dura khaisatis muslima jeis moggasejir rabbi tu maqa muslima jo khana nuf khana jechuda qurana khaisa bakahdutti bakarabbi muslima jeenu ya merkachuni dandesan rabbin sura fusilat ayat sadmi sadafarati ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين نمند بيغاري دبتنجرو نما خرا ربي تنما يا مرا اما اسخني في في سوجي غاري دلغي ام مسلمه جينا مدم ميسر نمني غاري دبتنجرا خنجتون نما فديت يهون دربي فين خنجير نمني غاري دبتنجرو جچودا ربين كينيا انا حنفي د يوخين انا حنبلي د يوخين مالكي د يوخين شافعي د يوخين سلفي د يوخين اهل الحديث جان جن وقال انني من المسلمين ربين ام مسلم جاءن نجي ربين ام سمخان الرديبي سوره الزمر ايات قول لما فارتي درنا ما امه خير اسلامي تهوتين اججمجي جي دبت نما فدي ساون دربي فخن تهوتين اججمجي جين ارغما سات صلى الله عليه وسلم اما ربين اني دري ور مسلم توتات الراهجي جين ارغما سات صلى الله عليه وسلم حاسوخ يوغون يغل فرتو دعواتهم داوليتين نيغل ايغل ليرت يوسون تهين اكومان حاسوخ يجل قبن جدو متنا تيچودا دوبينا كان برباچستو يوخين فرتون دعوا برباچستو تونيس سوره ال عمران ايات جاتم يفرفرت يركمت قل يا اهل الكتاب جئ يا محمد يا ور الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم غرجچنو في سن جدو تلي والقطات خوتا ولا جاندرا الا نعبد الا الله ربي توك چملي اكن جبر ولا نشرك به شيئا قوام براتس وانت كلي ستنكن ديسن ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله غرين خينات غرين خين ربي نلت جبر ما كان غدن فان تولوا يو انسان ديني خنرا غرغلن فقولوا اشهدوا رجابها جين باننا مسلمون اكنت مسلموت تاني رجابها جين يو ور مسلم انت هي وجينو مرمي قبان يو خير كون جرات ابو اكنت مسلمه تاني رغابا اجچوني قام نتو ورفد ناتي نديسه اجج ربي ولت هي جل دي متو خين رغابا اجتان ربي نفاني فتي سوره الحج ايات 400 تفارتي مقام مسلمه جو خنا كنف خني جرو دبته جرا ايله قرانا ان غتر باغا ان خيستي مسلمه جات افيا ما جيجر قل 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 ام مسلمه افنجا ام مسلمه افنجا جيجر سورة فصلت آيات صدومي صدفارت سورة الزمر آيات خود المفارت سورة آل عمران آيات جاتم يفرفارت سورة البقرة آيات ربا في صدومي جافارت سورة الانبياء آيات ربا في صديترت سورة القصص آيات شنتمي صدفارت سورة الانكبوت آيات افرتمي جافارت بكالا كوفسان انغتر باقي سخيستي ام مسلم جاعت افياما جين واججيجر تنافو ميقر اگر ما يادا اي سجرره لا الامامه تغرغد افران خنا چفاو امام ابو حنيفه امام مالك امام الشافعي في امام احمد بن حنبل نتيسانون داوني جالن هند سانيتونين خبج
akkasuma ulamaalee gurguddoo ciccimoo waan ta'aniifiin dinqisiifadhee isaan hordofa. Garuu yoo seenaa aayimmaalee gurguddoo kanneenii dubbisne waan isaan ja'an yookiin maal akka ja'an hubachuu dandeenya. Yoo seenaa imaamu Shaafi'ii dubbisne dhiifama. Yoo seenaa imaamu Abuu Haniifaa dubbisne jechuu qiyya. Inni waan isaan hunda dura tureef. Inni akka lakkoofsa miilaadiyyaatti bara 77 takka dhalatee bara 767 akhirame. Akka lakkoofsa hijiriitti bara 550 akhirame jechuudha. Akka barataansaa Abuu Yusuf jo'utti imaama Abuu Haniifaan akkana jee yaa Yaaquub way badii warra yaada xiyyana jalaa khataba oolu anarra waan takka jeetiin boru yoon fadhe yaada sandiisuu danda'a. Borus yaada biraa qabaaddeeti yoon fadheeftaa yaada sandiisuu danda'a. Imaama Abuu Haniifaatu akkana jee tanaafuu Abuu Haniifaa rahimahullah rabbiin rahmata haa godhuufi akka namoonni yaada isaan barreessine godhaa ture. Yoo namni hundinuu irra walii gale malee dubbii ulamaayileen cufti irra walii galanii fi barattoonni cufti irra walii galan yoo taate hayyama godhee jira. Kanaan ala uummanni akka yaada isaa barreessan hin barbaannee ture. Akkasuma ammaas barataan isaa Khabiraa Khazufar jedhamu akkana jedhe nuti ilma namaa waan taaneef yaadota keenya irratti if eeggannaa godhu qabdanii jedhe akka barataan imaamu Abuu Haniifaa Khazufar jedhamu kun jedhetti Abuu Haniifaan osoo yaada xiyyan xiinxaliin saniin murtii godhuuf jecha osoo sirritti hubatin namni akka waliif daddabarsu hin barbaadu jedhee jira. Kana jechuun yoo ragaa kan beekne taate malee dubbii xiyyarratti hundooytanii yaada xiyya qofa dabarsuu hin qabdan jechuudha. Yaada inni kanne lafaa fuudhanii osoo ragaa qubsaan harkatiin wanti kun akkanaa fi akkas ija'anii akkan daddabarsine dhorkee jira jee barataan isaa kan Zufar jedhamu kun himee jira. Dabalataanis imaam Ibn Abdul Barr akkana jee barreesse. Inninis imaama ture imaam Abuu Haniifaan akkana jee hadiisni sahihaa mazahaba xiyya. Yoo hadiisa sahihaa ka harkattan taate san mazahaba xiyya beekaa. Hadiisa sahihaa ka fadhe harkinaan sananaaf karaa jireenya xiyyaati santu mazahaba xiyya jee jechuudha. Akkasuma ammaas akka barataa isaa Khabiraa kan Muhammad jedhamuutittis imaam Abuu Haniifaan akkana jee yoo fatwaan xiyya takkaawuu yaanninii nan kanne yaada quraanaatii fi hadiisa rasuulaatii walib bu'e yaada xiyya firraa dhiisu qabdan jee gabaase. Kana jechuun yaanni imaam Abuu Haniifaa yoo faallaa kalaama rabbiitii fi hadiisa rasuulaa ta'e yaada isaa guutumaa guututti dhiisuudha. Tanaafuu yoo namoonni akka tasaatti yoon dubartii harkaan tuqe yookiin na tuyxe wuduunni xiyya ni cabaa jedhanii yoo na gaafatan takkaahuu eega suuraa faatihaa qaraatee fixxee booda sagalee ol fuutee ammin jettamu akkami jedhanii yoo na gaafatan anis eega faatihaan dhumte booda lallabeetiin ammin jaajeetiin deebisaaf. Yoo imaamni salaata fajrii yookiin salaata maghribaa yookiin salaata ishaa'ii salaata sagaleen ol fuudhamtee salaata mukeessatti wayita faatihaa qara'ee ghayri al-maghdubi alayhim waladdaalin jee booda ani sagalee xiyya ol fuudheetiin ammin jaa. Wantiin an kana godhuufis waaniin imaam Abuu Haniifaa hordofuuf. Abuu Haniifaan yoo dubbiin xiyya takkaahuu fatwaan xiyya kitaaba rabbiitii fi hadiisa rasuulaatii walib buute fatwaa xiyya firraa dhiisaa waan jeef jecha ani ziyaada Abuu Haniifaan lallabdanii ammin hin jeeyinaa jehu san firraa dhiiseetiin suuraa faatihaa booda lallabee ammin jaa jechuudha. Kunis waaniin hordofaa imaam Abuu Haniifaa ta'eef. Waaniin hanafii dhugaa ta'eef. Hanafii jechuun nama waan imaam Abuu Haniifaan barsiisee hordofu jechuu yoo taate an dhibbarraa dhibbatti hanafiidha. Parsantii dhibba. Warri biraa kan hanafiidha ifiin jiru harka dhibbarraa harka 60 yookiin harka 70 isa hordofan. Walumaa galatti mazaabni Abuu Haniifaa hadiisota sahiha ture jechuudha. Akka Ibn Wahaab jedhetti gaaf tokko uummanni tokko imaamu Maalikitti dhufanii gaafii gaafatan. Wayita uduu godhannu jidduu qubbeen keenyaa rirriinee dhiquu qabnaa jedhanii gaafatan. Imaamu Maalik ammoo ergamaan rabbi waan akkas hin godhiniif godhuun dirqamaa miti jee deebiseef. Eega namuu deeman booda Ibn Wahaab imaamu Maalikitti hime. Hadiisaas tarreesseef odeesseef. Maqaa nama hadiisa kana gabaaseetis kanneef. Akka hadiisa kanaatti ergamaan rabbi sallallahu alayhi wa sallam qubbeen isaanii jidduu bakka banaa rirriganii dhiqanii akka jiran himeef. Kana booda imaamu Maalikis eedhugaadha kun hadiisa sirriiti hadiisa sahiha jee fudhate. Guyyaa sanirraa eegalee dhimma kanarraa uummanni dhufanii qubbeen keenya jidduu rirriinee dhiquu qabnaa jedhanii yoo isa gaafatan eeriguu qabnaa jee deebisuuf eegale. Yaada isaa ka duraanii jijjiire jechuu. Tanaafuu wanti hadiisota sahihaa keessa jiru cufti yaada isaatii fi hadiisa isaati jechuudha. Ammaas imaamu Maalik rabbiin rahmata haa godhuufi akkana jee ani ilma namaati dogongoruu hin danda'a akkasuma yeroo takka takkaas sirrii ta'uu hin danda'a jee. Garuu yoo yaadni xiyya tokko yaada kitaaba rabbiitiif kan ergamaa rabbiitiif walib bu'e yaada xiyya firraa darbaa jee waanuma wal fakkaatu dubbatan isaan lachuu. Imaamu Maalik rabbiin rahmata haa godhuufi yoo fatwaan xiyya takkaahuu dubbiin xiyya faallaa quraanaa fi hadiisa rasuulaa taate firraa dhiisaa darbaa jee. Fakkeenyaaf warri Maalikiyyaa yeroo salaatan harka isaanii gadhiisanii dhaabbatan. Garuu hadiisa Abuu Daawud yoo dubbisne mujallada tokkoffaa hadiisa lakkoofsa 755 fi 757 irratti hadiisninis harka keessan lamaa walirra kaayaatii handhuraa gadii qabaddaa jaa. Garuu hadiisa daciifa. Akka Abuu Daawud jeetti hadiisonni lamaanuu daciifa. Ammaas kitaabuma kana mujallada tokkoffaa hadiisa lakkoofsa 756 irratti harka keessan lamaa walirra kaayuudhaan handhuraarra kaayaa jaa.
خون حدیثو تلما وجه یو البرا کمنی رو ویاد حدیث نتی آنو اماس مجلده تکوفا خلق کوسدی بطر بابشان تمی صدیت رجرو سلاة خیصت تحرک خیص ولی رخایاتی لپی تیسن گوب بکبر داجا خون امو حدیثو اندر رجباتی حدیث نو خون حدیث مرسل تهول لی مرسل جچون جدو تیوا والکب سی سخچ تیتو جره جچو ده گرو شاری رتی حدیثو تخانی رجباره جی يو حديث صحيح ابن خزيمة دبستانيس ارغم ربي صلى الله عليه وسلم صلاة خيصة تحركساني لب ارتك ابتاني جرنجا حديث نخنيس حديث مرسل تهول لي شيخ ناصر الدين الباني نديس لچوتو صحيح جيني جر تنافو حديثو تبكارك خي نخاوك ابن ابسان خيصة حديث ني رجبان خارك خيصة لب اغبك ابتك ابدنجو خان وان خانته افجاة ايرون صلاة وارك خي لب اغبتين كبرد تنافي ناني صردفا مالكي تجي إمام مالكيس يو فتوانت يه كتاب ربيتي في حديث ارغم ربيتي ولبوتي في الرديس وان جيج روف جيجة عنيز بكتان في الرديس مي أما نمان هردفا مالكي تي في انجو تكون إمام مالك هرك خيصا لبه تيسن قبا خايد داتي صلاة جيجو جنين هو أكاتان دبيرا غراغرم ما قباتوس خرابرات انجيج جره إمام مالك يادة حديث صحياتي ولق قلوار كتان دبيتي يديساتي تحديث صحيا فرد دا جيج خانجتون جتچا براتين دبيتي يديستاني هرك خيصا لبه قبا قبچو قبدن جتشو سات إمام مالك فتوانتي يو كتاب ربيتي في حديث رسولاتي ولبوتي إيسا وان جيجروف عنيس فتواسا ديسيتين هرك خيالبيتي يرخايد تنافو عنيس دبرا دبتين هردفا إمام مالك پرسنتي دبه خيروتا كنقبن مالك يام برا هرك دبرا هرك جاتم يوخين ترباتم يوخي سردفن تاتي انگرو دبرا دبتين سردف سينايو دب بسنس غافا سينا خليفوتا برا خليفة عباسية خيسة سينا أبو جعفري في هارون الرشيد يولالتن خليفون نخل لمنو كتاب فتوى إمام مالك خم موطا جامو متنسو فرنتوري كتاب نخم موطا مالك جامو وقويسا متنسيسو فرننيني سنتو جيديد سبب نسا صحابون رسولا بيادات دا خيسة ففجعاني جران مرتيتي يتناس بيكم ستكان كبو كفرتون داوتين بررئيس صحابوني ارغم ربي بيغرغرا خي صففچاني وانجرنيف وانتني ننجيتون دوغايو خين صوبته هوسي امنتي غوتو رانقب تنافك خليفوني خنن كتابه سامو اتاخنا اكسيرات اكتم فيدم نيسان دورك مذهب اساسن سيربي يسني غودون بربان نجهچودا ميتين تلي ميدوبي تنلال امام مالك نما كن يادو خنتور ربي الرحمه اغودوفي اتيان سودان امام الشافعي تود في ربي الرحمه اغودوفي امام الشافعي برتا امام مالك أكسماس إمام الشافعين برتا برتا إمام أبو أنيفاتي إمام الشافعين أكنجي المنا ماتيف حديث رسولة تقول لي بيخود أبو واندن دهمو متجي يو حديث تقول لي بينا فتوانتي دقنقورة تودن ديس سبب خان عفجتش إمام الشافعين يادة إمام مالك يوخي يادة خي يوخي يادة الأوذاري يوخي نمو يادة الثوري يوركتن دوري يادة سن إيسا كاركتن الدبافر داجي دبته جتشون قرمت دي إسان الرار كتني دي ماجتشولا يادة خي يكنمتي جقدون فتنين أردفنا إف دوبا ديبي أمدان أن الرعار كده الدبا فده جيه دوبته أكاسماس إمام الشافعي رحمه الله يو حديث صحيحار كتن سنتو مذهب خيه جيه مذهبني إمام الشافعي ده حديث صحيحاتي أماس حديث صحيحة يادخي ولبو يوار كتن يادخي فر حديثة جيه أكاسماس فتوانتي يو فتوى ربيتي في ترسولات فالاتاتي فتواتي فر حديثة جيه تنافو اسو ودو اقبو اكتا ساتيون دوبرتي تو كيوخين دوبرتي نتويته ودوني خيانيش اباجيون امني تكون اغافته عنيس ودوني خيهن چابون جان اكا حديث صحيح ابو داود في مسلم خيس جروتي ودوني هنچابو وان خانتيف ان هردف امام الشافعي تيجيچودا سبب ننيس امام الشافعي فتوانتي يوخين امو يا نخيا يا ده قران ربي تي في حديث رسولا صحيح يا ولبوي يا ده خيه في الحديث وان جي جروف جچان اني سردف امام الشافعي خدغاته ودنده ور الشافعي داي فينجو پرسنتي جهاتم يوخين ترباتم يوخين پرسنتي سديتم قفي سردفن غرو پرسنتي ديبامتي ان غرو غوتو ما غوتو تي نسردف ديبرا ديبتي يو سينا لالتنيس سينا خيصة تقافة إمام الشافعي بغداد توري كتاب فتوى خان الهجة جامو برئيسي توري بودرة تويتا بي مصري لكي ديبيو برطا إمام الليث إمنوع صدرة وبرطي دوفي إيغا چي ديبي بودة فتوى سات دوراني ججير إيغا فتوى ليسا هدو ججير بودة هاريت كتاب الأم جو برئيس أما كتاب إمام الشافعي لما كفن كتاب إمام الشافعي خدراء الهجة في خبودرة هاري الأم جا مخان ججورة خونيس ايجي امام الشافعين برتا امام الليث الرواه برتي رفي بودته نموني تاكو تاكو ايمالي افرقفاتو جرجاني يادن غرو ايمالي وخين اماموته هدوتو جر وانتي اماموتين تنين قفتين بيه كمانيف برتو تسانيتو بروم ساساني بيه هدو خيصة فچاسي اكا برنوني ساني نمون دبرا غو قدن امامن برا هدوتو جر خانك امام ليث منو اصدفاء امام الشافعين برتا امام مالك تهوس جما فكهيتين امام الليثيتو امام مالك الرهدوج امادجي دبته امام الشافعين اكزجتو دنده
garuu nuti akkas jechuu hin dandeenyu. Ayimmaaleen biraatis hedduu jira jechuudha. There were several ayimmas. These four ayimmas, they became popular because the students made the teachings popular. There were other imam, like Imam Layat ibn Sa'd. According to Imam Shafi, he said, though Imam Shafi was a student of Imam Malik, he said that Imam biraa hedduutu jira. Kan akka Imam Layat ibn Sa'd fa'a. Imam Shafi'in barataa Imam Malik ta'uus akkana jee. Gama fiqihiitiin Imam Layatiitu Imam Malik irra hedduu cimaadha jee dubbatee jira. Imam Shafi'in akkas jee dubbachuu danda'a garuu nuti akkas jechuu hin dandeenyu. Ayimmaaleen biraatis hedduutu jira jechuudha. Imaamni afraffaa Imam Ahmad ibn Hanbal jaama. Imam Ahmadiis ilaalchuma akka imaamota kaanii qaba. Ammaas nama akka waa jabeessu Imam Abu Hanifaa yaada kiyyan barreessinaa yoo namuu irra waliif gale malee yookiin dubbii ulamaawotaa fi barattoonni cufti irra waliif galan malee jeemi. Imam Ahmad ibn Hanbaliis isa dara waa jabeessa. Waan yeroo isaa sanitti taqliidni yookiin usaniituma yaada nama tokkoo jala deemuun eegalamtee jirtuuf jecha. Imam Ahmad yaada kiyya tokkolleen barreessinaa jee jira. Yoo yaada kiyya agartan takkaahu yaada Imam Malik tahuu yookiin yaada Imam Shaafi'ii yookiin yaada Imam Abu Hanifaa yoo agartan taate dura madda isaanii ilaalu qabdan. Akkasuma ammaas yoo yaadni kiyya yaada Allahaatii fi kheergamaa isaatii waliin bu'ee yaada kiyya ofirraa dhiisaa jee. Waan kana ta'eefiin anis dhibbarraa dhibbatti hambaliidha isiniin jechaa jira. Parsantii dhibba. Hambalii jechuun nama waan Imam Ahmad ibn Hanbal barsiise jala deeme jechuu yoo taate an dhibbarraa dhibbatti hambaliidha. Parsantii dhibba. Warri nuti hambaliidha ifiin jiru parsantii 70 yookiin 80 isa hordofan garuu an parsantii dhibba guutuudha. Kanaafuu mazahaba keessatti yoo waan Imam Abu Hanifaan barsiise hordofte hanafii taate yoo kajettan taate an hanafii dhugaati dhibbarraa dhibbatti. Yoo waan Imam Malik barsiise hordofuun Malikii kanama gootu taates dhibbarraa dhibbatti Malikiidha. Yoo waan Imam Shaafi'iin barsiise hordofuun Shaafi'ii kanama gootu taates dhibbarraa dhibbatti Shaafi'iidha. Yoo waan Imam Ahmad ibn Hanbal barsiise hordofuun Hanbalii kanama gootu taates anis dhibbarraa dhibbatti kairruu takka hin qabne Hanbaliidha jechuudha. Sababniinis ayimmaaleen gurguddoon tun afranuu yoo fatwaan teenya fatwaa rabbiitiif itti ergamaa isaatii waliin buute fatwaa teenya gidaaraan dhawaa waan ja'aniif jecha. Mazahabni imaamota gurguddaa kanneen cufaa maal ture ni beektaa? Dura mazahab jechuun maal jechuudha? Mazahab jechuun karaadha. Karaa hordofan takkaahu yeroo waan takka akka karaa godhatanii jala deeman. Jechi biraa ka mazahab jechuu bika bu'u sunnaadha. Sunnaa jechuunis karuma jechuudha. Sunnaa ergamaa rabbii jechuun karaa ergamaa rabbii jechuudha. Kanaafuu mazahabni imaamota gurguddaa afran cufaatu mazahab ergamaa rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. Akkuma isaan hundinuu yoo hadiisa sahihaa harkitan yaada keenya firraa dhiisaa ja'an sanitti kana jechuun mazahabni imaamoonni afranuu hordofaa turan mazahab ergamaa rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. Kun salphaadha gabaabdumatti karaa ergamaa rabbiiti jechuudha. Imaam Abu Hanifaa rabbiin rahmata haa godhuu fi mazahaba haariya kan hanafii jaamu hundeessuudhaaf hin dhufne. Imaam Malikiis mazahaba haariya Malikii jaamu eegaluuf hin dhufne. Imaam Shaafi'iinis mazahaba Shaafi'ii jaamu jalqabuuf hin dhufne. Imaam Ahmad ibn Hanbaliis mazahaba haariya Hanbalii jaamu uumuuf hin dhufne. Isaan hundinuu rabbiin rahmata haa godhuu fi mazahaba ergamaa rabbii hordofuu turan. Dubbiin akkuma warri kiristaanaa waa'ee Yesuus irratti nageenyi irraa haa jiraatu dogongoronsan. Isaan alayhi salaami islaamummaa barsiisuuf dhufe malee kiristaanummaa barsiisuuf hin dhufne. Haaluma walfakkaatuun imaamoonni gurguddaan afran kunis quraana rabbiitii fi hadiisa ergamaa isaatiirraa barumsa nu barsiisuu dhufan. Mazahabni isaanii mazahaba biraa osoo hin ta'in mazahaba ergamaa rabbiiti jechuudha. Rabbiin quraana keessatti suuratun nisaa ayata 59 irratti akkana jedha. Ati'uullaaha wa ati'uurrasuula wa uliil amri minkum. Ajaja rabbiitii fi ajaja ergamaa isaatiis godhaa quraanaa fi hadiisa jala deemuudhaan. Ajaja warreen aangoo qabanii ka beekumsaan murtii godhaniitiis godhaa jedha. Rabbiif ajajamuu qabdan akkasuma ammaas ergamaa isaatiifis ajajamuu qabdan. Kanatti aansee rabbiin ammaas akkana jedhe. Ajaja warreen aangoo qabanii ka beekumsaan murtii kannaniitiis godhaa jedhe itti aanse. Garuu ayyaanni kun bakka kanatti hin xumuramne. Itti fufee akkana jedha. Garuu yoo waan takka irratti wal dhabdan takkaahu yoo isaan waliif galuu dadhaban gara Allaha fi ergamaa isaa deebi'aa jira. Kanaafuu namoonni beekumsa qaban kan akka Imaam Abu Hanifaa, Imaam Malik, Imaam Shaafi'ii fi Imaam Ahmad ibn Hanbal isaan hundaafuu rabbiin rahmata haa godhuu fi yoo walii galuu dhaban yookiin garaagarummaa qabaatan gara Allaha fi Rasuulaa deebi'uu qabna. Isaan hundi waanuma walfakkaatu dubbatan. Yoo fatwaan teenya faallaa rabbiitii fi ergamaa isaa taate fatwaa teenya yookiin yaada keenya firraa dhiisaa jiran. Rabbiin keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa akkasuma jee. Rabbiif ajajamaa ergamaa isaatiifis ajajamaa. Akkasumas warreen aangoo qaban ka beekumsaan murteessaniifis ajajamaa. Garuu yoo ol dhabbiin jiraatte gara Allaha fi ergamaa isaa deebi'aa. Yoo rabbii fi guyyaa qiyaamaa ka dhugoomsitan taatan santuu addunyaa irratti isiniif irra caala akhiratti illee santuu isiniif gaariidha jaa. Gama quraanaa fi hadiisaa deebi'uu tanarra wanti rabbi biratti irra caaluu fi jaalatamu hin jiru. Kun waan haalaan salphaati. Amma gaabbaleeyyan gariin ka gaafii akkanaa gaafatu faatu jira.
Obboleessoo Zaakir namoota beekumsa quraanaatii fi hadiisaa qaban biratti isaaniif waan sirrii ta'ee fi dogongora ta'e adda baafachuun haalaan laaftuudha. Isaan hadiisa sahihaa fi daciifaas addaan beekan garuu akkamitti nutiin beekumsa gahaa hin qabne kan akkanuma firraa jiraannu kun waan sirriitii fi dogongora adda baafachuu dandeenya gaafii jettu faana gaafachuu danda'an. Gaafiinis gaafii bareedduudha. Ammaas nuti tanaaf jecha taqliida goonanaan jechuutu mala. Deebinaan kannuufis anis akkanaan jaan taqliida jechuun hiikkaan maal jechuudha? Taqliida jechuun laal yaada ulamaayii takkaa'u saniituma fudhatanii hordofuun caasaa yookiin unkaa taqliidaa keessa sinseensistu. Haalli kun muqallid nama godha. Jechuun waan takka irratti ulamaayiin ati hordoftu dogongora irra jiraachuun isaa eegara gaansiif mirkanaa'ee booda ammaas akkasuma wajjin yoo isuma hordoftu taate hogguus muqallid taate jechuudha. Waan takka irratti eegara gaaqubsaa harkatte booda yaadni ulamaayii ati hordofaa jirtuu dogongora ta'uunsaa eega beekame booda ammaas isuma hordofuun kun muqallid si taasisa. Fakkeenyaaf yoo haatii ta'e rakkina onnee qabaatte maal goota? Doktora Garii eenyu bira geessita? Akkanumatti khulaakhulbus namuma miila lamaan deemu bira geessitu. Namni ati bira geessitu ispeeshaalistii onnee ta'uu qaba. Amma qorannoo godhu eegaltagaa. Namni san MBBS ta'uu qaba. Lakkiin ta'u kun MD yoo ta'e hoo? MD ni tahayyee jetta. MD maaliyyoo qabaate hoo jetta ammaas? MD sammuun immoo lakki MD onneen ta'uu qaba. AMD ka onnee ta'uu qaba. Tanaafuu osuma doktora Biraawun dhaqin dura qorannoo goota. Digiriin isaatis maal akka ta'e adda baafatta. MBBS lakki hin ta'u kun. MD ta'uu qaba. MD ta'uu qaba. MD maaliin gadaameessaanii lakki kanaa miti. MD kakalee lakki kanaasii miti. Kasammuu lakki kunis hin ta'u. MD kaardiyoolojistiini A1 kana jetta. DM yookiin super specialistiin ogummaa fayyaa irratti sadarkaa irraa olii jechuudha. MD medicine booda super specialistii DM jaamuu dabarta. Eega qorannoo tana hunda gootee deemtee itti dheeyta malee akkanumatti ustee ija guduunfattee namuma harkite jala hin deemtu. Namnummaan kararraa tokko aboo ati ta'e rakkoo akkanaa akkanaa waan qabduuf duuf deemti saniifuu akkanaa fi kana godhe yoos injee irraa fudhattaa? Lakki irraan fudhattu dura qorannoo goota. Haaluma wal fakkaatuun namoota qooda sadaffaa irratti ibsaman san jechuun ka duraatii fi katti aanu atiicullaaha wa atiicurrasuula ka joogu ta'u ka sadaffaatiis ka warreen isin irratti aangoo qaban takkaahuu beekumsaan murteessaniifis ajajamaa jo'u san irratti qorannoo godhu qabdi. Imaamoonni hundinuu waan nuti jenne sirrii ta'uu fi ta'uu dhabuu adda baafadhaa jaanii jiran. Waan ulamaayiin takka jette sirrii ta'uu fi sirrii ta'uu dhabuu isaa adda baafadhaa garuu waan hunda qoratanii adda baafachuun rakkisaadha. Mee fakkeenyaaf osoo ulamaawwan garaagaraa 10 jiraatanii ulamaawwan kanneen keessaa ka duraa ragaa hanga 30 yookiin 40 takka dhiheesse kana keessaa ragaalee hanga 20 takka qorattee yoo hubatte ragaaleen 20 haati hubatte kun quraanumaa fi hadiisa sahihaa yoo taate ka 20 takka faa qorachuun sin feessisu. Itti aansuun ulamaa itti aanu ka 2 qorattan ulamaa 2 kun wal keessa makaadha. Ragaaleensaa hadiisni gariin sahihaa gariin ammoo daciifa. Ka sadaffaatis irra hedduun ragaa isaa dadhabaadha dafee keessaa bee. Hadiisni sahihaa tokko keessan jiru. Kitaaba kana yoo bantan hadiisa kitaaba Bukaarii keessa jiru ka 17 waliin lakkaa'amu tokkollee keessa arguun dandeessan. Tanaafuu ulamaayiin jiran waan hedduu ta'aniif qorannoon ati gootu hanga murtaawaadha. Ammoo oguu xiinxallu ulamaayiin tokkoffaa ka duraa oguu dubbatu ragaa qabatamaa waliin dhiheessee jira. Wayita ragaa isaa mirkaneeffachuuf laallees quraanaa fi hadiisa sahihaa ta'uu arkina. Tana booda yoo yaada wayiirraa ulamaawota kanneen gaafattee isaanis yaada isaanii siif dhiheessanii. Isaan sadeen irraa hoo eega dhaggeeffatte booda atiis awutomaatikaalii yookiin ifiin tahatti takkaa'uu battalumatti yaada ulamaayicha duraa san hordofuu filatta. Sababninis ragaalee inni dhiheesse keessaa 20 qorattee 20 sirrii ta'uu waan mirkaneeffattee jirtuuf jecha inshaallaa ka 20 takkaffaatti sirrii ta'uu danda'a jette jechuudha. Kanaafuu namni beekumsa gahaa hin qabne tokko waan namni hundi jee irratti qorannaa gaggeessuu hin danda'u. Dura irratti wanti godhuu qabnu qorannaa murtaawaadha. Ulamaayiin qubee A yookiin ulamaayiin duraa kun waa'ee quraanaatii fi hadiisaatti dubbata. Ulamaawota kanneen ulamaayii A, B, C, D jennee adda qoqqooduu dandeenya. Takkaawuu ulamaayii lakkoofsa takka, lakkoofsa 2, 3, 4 jennee qoqqooduu dandeenya. Ulamaayii lakkoofsa duraa irra jiru dubbannee miti. Amma ulamaayii lakkoofsa 2 yookiin qubee B irra jiru wanti ni dhiheesse gama tokkoon sirriidha gama kaaniin ammoo dogongora. Tanaafuu qorannoo muraasa eega gootaniin booda namni kun ulamaayii akkam akka ta'ee fi gosatam jalatti akka ramadamuu qabu gareen keessan. Ammaas asuma waan takkaillee hin qoratin yoo ulamaayicha duraa hawaan sahihaa dubbate san yoo hordoftan taate rakkoon qabu. Garuu mee amma isin ulamaayii duraa keessarra qorannoo gaggeessitan san hordoftanaa jennu. Tana booda ulamaayiin biraa tokko dhufee laal wanti ulamaayiin duraa san jee dogongora akka ta'e ragaa quraanaa fi hadiisa keessaa si garsiisuu hin danda'a yoo siin jee ragaa inni fide san mirkaneeffachuu qabdan. Yoo ragaan isaa dogongora ta'e ha isaaf irraa dhiistanii ulamaama duraan jala deemuu turtan jala deemuu itti fuftan jechuudha. Garuu yoo ragaan inni isiniif kenne quraanaa fi hadiisa sahihaa irraa ta'e akkasuma ammaas waan ulamaayiin duraa jee wajjin yoo hawalib buute hogguus fatwaa ulamaayicha duraa sanfirraa dhiistan. Fakkeenyaaf anamma waan takka yoon dhagee
haasoo xiyya tokko waltajjii irra dhiyeessuu xiyyaan duratti hedduun itti qophaa'u. Garuu samuu xiyya keessa beekumsa hedduutu jira. Kaniin sirrii ta'uu fi ta'uu dhabuusaa addaan hin baafatin. Ta'us garuu gosa gosaaniin isaan kaaya. Fakkeenyaaf dubbii takka Sheekh Naasiruddiin Albaanii irraa wayitaan dhagahu. Inninis nama dhiyeenya kanaa akhirameerraa rabbiin rahmataa godhuufi. Muhaddisoota dhiyeenya kanaa keessaa inni anaaf hundarra jabaadha. Waan inni ji'a hangaan harkatti niin hordofa jalaan deema. Sababninis hangaan mirkaneeffadhetti maashaallah inni ulamaa'e quraanaa fi hadiisa sahihaa hordofu tokko. Garuu namni tokko fatwaa takka tafaallaa Naasiruddiin Albaanii taate quraanaa fi hadiisa raayoonaaf dhiyeesse. Fatwaan san ta Albaaniitii wajjin yoo olii buute fatwaa Sheekh Naasiruddiin Albaanii sanfirraa hin dhiisa. Akkasumaan godha. Sababninis ilmi namaa hundi akka dogongoruu danda'u niin beeka. Imaamu Shaafiiciin dogongoree jira, Imaamu Abu Haniifaan dogongoree jira, Imaamu Ahmad ibnu Hanbalii fi Imaamu Maalikis dogongora uumanni qaban. Kanaafuu Sheekh Naasiruddiin Albaanii noo akkamittiin dogongorre? Inninis dogongoruu danda'a. Garuu inni ulamaa'ota garee warra quraanaa fi hadiisa mirkaneeffachuu irratti akkaan dhiyaatan irraa. Namni tokko osoo asiffatu haa kanne namni naannoo kanaa jechuudha. Naasiruddiin Albaaniin ammoo achitti yoo kanne ta Naasiruddiin Albaaniin kanne saniin amana. Yoo yeroon itti adda baafadhuun qabaanne ta isaa saniin fudhadha jechuudha. Waan inni fi dhiyeessu takkaawuu waan inni asitti dubbaddu kana yoo taate ammoo qoradheetiin mirkaneeffadha. Waan inni dubbadduuf itti gaafatamaan anuma mataa kiyya waan ta'eef. Garuu beekumsa mataa kiyyaatiif takkaawuu yoo ifuma kiyyaaf ta'e hadiisa waan jiru cufa qorachaa ooluu hin danda'u. Kun ulfaataadha. Nama beekumsa gahaa hin qabne hundaafis ni ulfaata. Garuu kitaaba ulamaa'ii tamii akka dubbisuu qabnu garaagara irraa madu qabna. Kitaaba kam dubbisuu qabna? Kitaaba eenyuu dubbisuu qabna? Haasata eenyuu dhaggeeffachuu qabna? Gosa gosaan ramaddanii kaayuu qabdan. Ulamaa'iin tokko haguutu sirrii dubbatu. Ulamaa'iin kun ammoo parsantii 20 dogongora. Kunis parsantii 50. Kunis parsantii 90 dogongora qaba jettanii gosa gosaan keessan jechuudha. Eegas booda yoo yeroo hin qabaannee fi namni ati hordoftu san gosa ulamaa'ii jalqabaa hayaannisaa sirrii ta'e keessa jirta taanaan qorannoo gaggeessuu nuus hin feesisu. Yoo carraa yeroo harkattan garuu qorachuutu akkaan barbaachisa. Qoradha. Alhamdulillah maashaallah. Yoo yeroon qabaanne garuu humaa godhu waan hin dandeenyeef isuma hordoftan jechuudha. Kana jechuun ammoo taqliidan jaamu. Garuu namni tokko dhugaa jirtu tan ulamaa'ii ati hordoftuun faallaa eegee isin garsiise booda diddanii ija gudunfattanii kanuma duraanii san jala yoo adeemtan taate hogguu san taqliida jaama jechuudha. Taqliinni nuti godhuu qabnu kan Allahaatii fi kan rasuulaa ta'uu qaba. Atiicullaaha wa atiicurrasuula khalaas. Kabiraa tokko illee hin ta'u bas. Waan laaftuudha. Formulaa salphaadha kun. Alhamdulillah maashaallah. Don't have the time. Yet you can. That's not called taqliid. But if someone shows you proof again the scholar you respect. And yet you follow him blindly, that is taqlid. The taqlid we can only do is of Allah and his Rasul, bas. Atiullah, atiur Rasul, bas. No one else. Simple. Simple formula. Ammas namoonni biraa tokko tokko obboleessoo Zaakir ati haasawaa kee keessatti firqaan uuminaa jettee turte. Garuu ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam firqaa 73 jiraachuudhaaf ta'a hin jenne jeena gaafachuutu mala. Anis jeetiin deebisaaf. Ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam bakka 73 adda bahuuf teessan ja'an malee bakka 73 qoodamu qabdan hin jenne. Rabbiin guddaan firqaa uuminaa jee tana nabiinis sallallahu alayhi wa sallam ni beeka. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala firqaa uuminaa jehus ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam haala muslimoota ilaalaniiti waan fuuldura ta'uuf malu takkaawuu akka qoqqoodaminsi ta'uuf jiraatu if dura tilmaaman malee firqaa 73 godhu qabdan hin jenne. Hadiisa sayyaa kan Abu Daawud lakkoofsa 45-79 fi 45-80 irra jiru dubbistan ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam akkana ja'an. Yahudaan bakka 71 yookiin bakka 72 adda bahan. Akkasuma warri kiristaanaatis bakka 71 yookiin 72 adda bahan. Musliimonni ammoo bakka 73 adda qoqqoodaman jee gabaase. Hadiisa Tirmiizii lakkoofsa 1830 akkasumas Tirmiizii lakkoofsa 2463 irrattis ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam akkana ja'an. Warri Banii Israa'el Yahudaa fi Nasaaraan bakka 72 adda qoqqoodaman. Ummanni xiyya garuu bakka 73 adda qoqqoodamuuf ta'an. Isaan keessaa firqaa takka malee haafe hundi ibidda seenan. Yeroo tana sahaaboonni isaan san warra kamiyaa rasuulallah ja'anii rasuula sallallahu alayhi wa sallam gaafatan. Ergamaan Rabbiitis sallallahu alayhi wa sallam warra aanaa fi sahaabota xiyya jala deeman ja'anii deebisaniif. Ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam ummanni xiyya firqaa 73 adda bahuuf jiraata. Isaan keessaa takka ta'anaa fi sahaabota xiyya jala deemte malee jarri kaan hundi warra azaabaati ja'an. Hadiisni biraatis ni jira. Sahihi Bukhaarii mujallada 3ffaa lakkoofsa hadiisaa 2652 irratti ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam akkana ja'an. Irra caalaan ummata yeroo xiyya jiran kana jechuunis sahaabota. Isaan boodaas dhalootatti aanee dhufu sanitti aaneetis dhalootatti aanee dhufu ja'an. Ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam irra caalaan ummataa warra yeroo xiyyaa kana sahaabotatti aanee dhalootatti aanu taabiciyyoota taabi'ootatti aaneetis dhalootatti aanu atbaa'ut taabiciini ja'an. Dhumate hangasuma. Tanaafuu quraanaa fi hadiisatti aanee waan takka fudhachuu barbaadde dura sahaabota
san booda taabiciyyoota eegas atbaa'u taabiciin irraa fudhachuu qabda. Dhaloota sadeen kana qofa warra kana cufaa'u salafu saalihiin jennee yaamna. Warroota gaggaarii nu dura dabran jechuudha yookiin ammoo abaabilee teenya gaggaarii jechuudha. Salaf jechuun warra duraanii takkaa'u abbootii teenya tanu dura dabran jechuudha. Akka shari'aa islaamaatti madda waarraa harkaan nu bakka afur qoonna. Ha duraa qawaa hundarraa waangoo qabu quraana jechoota rabbii olaaneeti. Yoo waan silaa barbaaddan san quraana keessaa dhabdan gara maddatti aanutti ceetan. Sunis hadiisota sahiiha waan ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam odeessan. Hadiisa keessattis waan ergamaa rabbii sallallahu alayhi wa sallam afaan isaaniitiin ajajaniitu waan isaan dalaganirra aangoo qaba. Kanaafuu ajajninii fi dalagaa yoo wal dhabde ajajaatu irra aanuu qaba takkaa fudhatamuu qaba. Maddi sadaffaa sahaabota takkaawuu ijmaa takkaawuu waliigaltee dhaloota sadeeniiti. Sahaabota taabi'ootaa fi atbaa'u taabi'iin waliigaltee sahaabotaatu yaada dhuunfaa sahaabaa tokkoorra fudhatama qaba. Taabi'ootaa fi atbaa'u taabi'oonniinis akkasuma. Maddi xumuraa harraamaayii qiyaasa waan barbaaddan san maddoota sadeen asii olii keessaa yoo dhabdan jechuunis quraana hadiisaa fi ijmaa sahaabotaa taabi'ootaa fi atbaa'u taabi'ootaa keessaa yoo dhabdan qiyaasa fayyadamuu dandeessan. Qiyaasa jechuun wal bira qabanii ilaaluu takkaawuu herreggiin irra gahuu jechuudha. Kanaafuu shari'aan bal'inaan waan afran kanarratti bu'uurooti. Quraana hadiisni sahihaa tokkolleen quraanaan waliin faalleessu. Quraanni tokkoffaa guutahu itti aansee hadiisota sahihaati. Hadiisa sahihaa keessatti amrii takkaawuu ajajaatu dalagaarra fudhatama qaba. Ajajni dalagaa caalaa fudhatama qaba. Sanitti aanee jireenya dhaloota sadeeniiti. Sahaabota taabi'ootaa fi atbaa'u taabi'iin asittis ijmaa'atu takkaawuu waan irra waliif galaniitu yaada dhuunfaarra fudhatama qaba. San booda qiyaasaatu itti aana. Kanaafuu kun akkaataa tartiiba nuti hordofuu qabnu. Akkaataan nuti hordofuu qabnu akkana quraanaa fi sunnaa jala deemu qabna. Garuu ammaan tana gareen hundinuu nuti quraanaa fi sunnaa hordofna jaan. Nuti quraanaa fi sunnaa jala deemu jira jaan. Namuu akkanuma ja'a. Namni an quraanaa fi hadiisa hordofutti hin jiru jiru tokkolleen hin jiru. Duba quraanaa fi sunnaan akkamitti hordofamuu qaban. Akkaataa ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallamii fi sahaaboonni hordofanitti ta'uu qaba. Akkasumas akkaataa dhaloonni irra caalaan sadeen kanabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam. Irra caalaan uummata yeroo xiyyaa kana eegasii warratti aanee dhufu eegasii ammaas warratti aanee dhufu jeessanitti hordofamuu qaba. Kanaafuu akkaataa ayyaa quraanaatti hubachuu qabnu irratti yoo garaagarummaan jiraatte akkaataa sahaaboonni itti hubatan laalu qabdan. Yoo san keessaan harkatiin gara dhalootatti aanuu gara taabi'ootaa dhuftan. Yoo as keessaas dhabdan ammaas gara dhalootatti aanuu gara atbaa'u taabi'ootaa dhuftan. Haala kanaan hordofuu qabdan. Sababniinis ayyaan quraanaa hedduun fakkeenyaaf jechi masaha jehu hiikaa lama qaba. Tokko walqunnamtii saalaatii fi kaan ammoo qaamumaan wal tuquudha. Wayita hadiisa bantanii ilaaltan walqunnamtii saalaa akka ta'ee fi akka hin ta'in adda baafachuu dandeessan. Haaluma wal fakkaatuun ayata quraanaa tokko hubachuu irratti garaagarummaa yaadaa yoo jiraate akkaataa jechi biraa quraanuma keessatti itti ibsame yoo harkanna irra dansaadha. Jechuun hiikkaasaa quraanuma keessaa yoo harkanna irra dansaadha. Yoo quraana keessaa dhabdan gara hadiisa sahihaa deemtan. Yoo achi keessaas dhabdan seenaa jireenya sahaabotaa keessa laaltan. Haaluma kanaan taabi'ootaa fi atbaa'u taabi'iina keessa laaltan. Dhumate khalaas hangasuma. Kanaafuu ragaadhaaf yookiin hujjaadhaaf. Quraanaa fi hadiisa hubachuu keessatti akkaataan itti hubattanii hordofuu qabdan akka rabbii fi ergamaan isaatii fi salafoonni ajajanitti hubattanii jala deemuu qabdan akkaataa kanatti ilaaluu qabna. Akkaataan nuti itti deemuu qabnu akkana yoo akkanan goone jechoonni quraana keessaa hedduun hiikaa lama qabaachuu danda'a. Fakkeenyaaf ayata akka suuraa baqraa keessa jiru kan warroonni shahiidan takkaawuu wareegaman san hin duune isaan lubbuun jiran jehu san fa'a. Gariin namaa isaan lubbuun ni jiran jechuudha. Kanaafuu isaanitti haasa'uus ni dandeenya. Yoo shahiidonni ha lubbuun jiraatan taate nabiinis lubbuun jira jechuudha jaanii yaadan. Loojika takkaawuu mala gaariidha. Garuu sahaboonni dubbii tana akkamitti hubatan? Sahaboonni ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam lubbuun ni jira jaanii fudhatanii? Hin fudhatan isaanumaatu awwaalee jira haa. Salaata janaazaati illee irra salaatanii jiran. Nama shahiidee dirree lolaa irratti ajjeefame sahaboonni salaata janaazaa irra salaatanii jiranii? Nama lubbuun jiru irratti isin salaata janaazaa ni salaattanii? Lakkii hin salaattan. Dhaamsi quraanii bakka kanatti dabarsuu fadhe yeroo adawwiin islaamaa uummata keessan isinirra ajjeesne jettee gammaddee dhaadattee rabbiin ammoo isaan hin duune ni jiran jeen jechuun warri har'a ajjeefame kun akhiratti bu'aa guddoo harkatanii jechuusaati. Qaamaan yookiin lubbuun ni jiran jechuu miti. Yoo lubbuun jiraatan sahaboonni maaliif isaan awwaalarree? Kanaafuu yaada quraanaa tokko hubachuu yoo isinitti ulfaatte takkaa yoo yaadni adda addaa lama jiraate karaa quraanaa sunnaa karaa sahaabotaatii fi karaa salafoota gaggaarii deebi'aa hogguu san deebisaanii harkattan. Wanti ulfaatu hin jiru laafaadha. Hayyuu ta'uunis sirraan eegamu. Jihaada xiqqoo qofa godhuudha. Qorannuma xiqqasho qofa godhuutu isinirraa eegama. Waa xiqqashuma dilas hunda guddoo miti. Namoonni garee biraatis ni jiran. Hayyoo ati isin warra kami jettee gaafatte takkaawuu isiniin kun maali jettee yoo gaafatte? Nuti ahlul hadiis isin jaan. Ahlul hadiis jechuun maal jechuudha jettee yoo isaan gaafattees? Nuti uummata quraanaa fi sunnaati. Uummata quraanaa fi hadiisaati jaanii siif deebisan. Hayyee gaariidha fudhatama ni qaba. Hayyee eegee isin ahlul hadiis jettaniif yaamtan. Anammoo ahla sahihul hadiis jeetiin fi yaamaan jeen sababni waan hin quraanaa fi hadiisota sahihaa qofa hordofuuf
مسلموني براخ حديث ضعيف في موضوع اردفو تجرى انا مو اهل سي ولاديس خنا مو يوم قاويتي نيامو بربادن قف جچود اهل ولاديس جچو ور حديث ضعيف اللي موضوع اللي نو اردف ور اركساني ان دراغدي قبتو فاد همار كون قب مقاويتي نيامو بربادن تانان ان اهل سي ولاديس وبليين اسن اهل ولاديس ويتي فين جتن خنا مال جچو دجيون غافدس نوتي ور قرانا في حديث دبر دبت اردفون انجان انيس هي غاريد مي آيات قرآن خيسا خمتو قرآن خيسا بكتمت ربين أهل الهديس فين جاتي فيا ما جي جي يون غافت ديس جريني سمات كلينار كنجان مي هديس نسهيهو خير جمع ربي صلى الله عليه وسلم أهل الهديس جاتي فيا ما جي دبتني جرا جونيس ديبين انجرتو وان خانتيف أن أهل الهديس جي فيام أم مسلم جيتين فيام خان جتشون أن برا ربتي أهل الهديس جتشون اسنا مو انغتا كوير رود پرسنتي سغلتم پرسنت سغلتم ایشان تکاو پرسنت سغلتم سد دیتو ملتن لیکن اندی بر ادبت اهل الحدیث جچون اهل صحیح الحدیث جچو خی فدتمانی کبه مونکب یو قران اف حدیث جله خدیم تنتات لا لا ان قران ات کلین خربین اهل الحدیث جایف یا ما جو تکنجرو حدیث ن صحیحات خیر گما ربی صلی الله علیه و سلم اهل الحدیث جایف یا ما جو تکنجرو اما اسلم متگری برات اجر خن ما کور اهل الحدیث والفکاتو ورن تسلفی دیفین جو نتسلفی دجان انيس ابو سلفي دجتي جيو غونغا فدو اي ان سلفي دنا انجا انيس هيي سلفي جچون مال جچو دانجان سلفي جچون ور سلف الصالحين جل ديمو جچو دنا انجا انيس بر سلف الصالحين جلان ديمان جين خنين اردفو الله ارغما ساتي في سلف الصالحين امته بر ارغما ربي ايغسي ورتي اني دفو ايغسي اماس ورتي اني دفو جلان ديم غرو قران خيسا بك ربين سلفي جايف يا ما جو نجرتي جيتين غافد هنجرتو نانجان حديث ني توك خير جما ربي صلى الله عليه وسلم سلفي جايف يا ما جو هنجرا هنجرو نانجان غرو سلفتي تشتكو حديثنا في ديتو جرا حديث ارغما ربي صلى الله عليه وسلم ان سلفي دجي نجرا جين نفيد سيي مسلم خيس جرن انجي غرو بك نجرو سر نتنم اني سيي غاري دجيتي مركني فچو داف سيي مسلم اسفد دلالال سيي مسلم لكوف سخبل ما في دبافري في شن يوخين خبل ما في دبافري في وير جرن فكاتا حديثني حديث سيي غرو كمل فودم حديث جدو راهي موري فودات حديث نغوتونا كنجا نبي محمد صلى الله عليه وسلم فاطمه رضي الله عنها كنجا انسيف سلف غاريد اباتن ثلاثات انسيف سلف غاريد جي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ثلاثه فاطمه رضي الله عنها انسيف سلف غاريد اجين اكو معرف يسني متي افان رباتن سلف جچون هيكا خدراني تكاو خدبر جوقب ابابيله تكاو ابوتي درا جچود تنافو يونن ثلاثيان انسيف سلف يدجين ماركون كو نمني عربا خكريستانا تكوسيون ثلاثاتين انسيف سلفي دجير ركون انجرتو اكا جتشي سيرا فانيت ركون كبو غرو خرا اسلام مات يوتا تركود دوغا ده نبي محمد صلى الله عليه وسلم ثلاثاتي فكين غاري خدرات غرو رانتن ابانو دينو المان ساتي في سلف الصالحين تودبو تمال تري جولين ابار اسلام ما قباچو تمال تنافو ابانو دينو المان ساتي انسيف سلف جچونين دندو لا لا كسيرا فانيت يوجتشي سلف جو خنو بت اكو لما اوني غرغدون جانتي خوري سلفي لين لما او تغاري د جانين لين ك جانتي ارانت انا نمني تكل لين ان سلفي دي فينجچون دندو جان سبب منيس نوتي خلف جچو وربو دخنا دف سلفوني امو ورنو دورا توران يو ور درانيتي والبرق ابمني لالي نوتي خلف جام نوتي جوليتي نياف المان جوليتي نياتيف الما علمو المان خيناتيف سلفتوني دندين تكنيكالي يو خيناديم سخيست سلفتوني دندين خرا اسلام مات انغرو تون دندين غرا اسلام مات نوتي خلف جام نجهچو ولي گلي سني فهمي سو كومپيرد تو ذا پريويس پيپل وي ار خلف يس وي كان بي سلف اف اور چلڈرن اینڈ گرینڈ چلڈرن اینڈ گریٹ گرینڈ چلڈرن سو ٹیکنیکلی وی کین بی سلف اسلامیکلی وی کانٹ اسلامیکلی وی ار خلف clear fine when I'd gone to Australia the first time I went to Australia I'd gone for lecture tour and a group of good brothers mashallah following Quran and Sunnah sahih hadith they called me for a lecture tour and normally we had correspondence we came and we reached in that gafa dura Australia de ko khia yero dura tif barum sakhnu gafa dura Australia de ke mashallah baliyen gaggari Quran afi Sunnah hadith sahih aur dafanitu bi yasanjir akan sane faso goruf na feran yero bayes talia olif barresna tur tanafnu yamani magala sandein garo baliyen no aferani sanama makasani yadad jirinis mashallah ummata gaggari tok magalan tiaso godusan halkan khaysa gein ana fi wailo nikh ya kamera warabanis walin jiratur amanuti salata khayni salatu sin hogu salane bode san khaysa namni tok hey namana isni sakumanu salanu salatani nanje anis haybo hogu khayni salatani je tu khana mal je tu khayti ana kergama rabbitin salaten jen
sanubar hey naman akka khayni salata nan jannan anis mali nakka khayti salata kerga marabitin salata malen jin lal garelen tunamma qur'ana fi hadisa sayya urdufa mashallah silaisan salata kerga marabbi salatu khaysani te du gamanne jirraje chuka bamale akka khayni salata njechu nisan rantur anisani salatu stanadur arkem bekh salata khiyala khanani nogade raf salata jira anakka sati te osonta anakka kerga marabbi titin salata jira alhamdulillah inni lena kumerga marabbi titin salatu jira wanti salaayni jechuu qabu akka ergama rabbiititti salaatuu keetitti gammadeetiin jira tahuu qaba garuu inni gammachuu keessa hey man you pray like us naan jee yeroo naaf heeransan kaasata khiyyaarkaniiti malee nan beekan haasoo zaakir comparative religion yookiin garaagarummaa fi walfakkii amantiilee irratti godhu san beekan malee aqiidaa isaan beekan aqiidaan isaa maal akka taate hin beeynu jaan saniif jecha zigaalumaaf yookiin sodaachaatuma naaf heeran sababninis gama amantiilee ol bira qabuutiin akkaan ispeeshaalistii ta'etti beekan akkasuma wayita kaasata khiyyalaalanis rakkina takkaillee keessa arkuu hin dandeenye garuu aqiidaatiyyan beekan akkaan itti salaatus hin beekan tanaaf rincicaatuma naaf heeranii hogguu akkaataan itti salaatu arkan gammadanii hey naman akkuma nuti salaannu salaattanaan jaan anammoo lakki akka ergamaa rabbiittiin salaataan jeen garuu maashaallah isaan hundinuu obboleeyyan gaggaariidha kana booda hiraata yookiin irbaataaf hojjiteenyee haasoo babbareedaa haasoyne mata duruma walfakkaatu kan ana nafiidha an shaaficiidha an maalikiidha an hambaliidha an ahluladiisi jehu irratti yeroo bakka salafii jehu geenyu an salafii dhugaatiin jeen garuu quraana keessa bakki salafii jaa'eef yaamaa jettu hin jirtu hadiisni sahihaatis khayergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam salafii jaa'eef yaamaa jaa'anis hin jiru obboleeyyan achi jiran irra hedduu isaanii anaan walii galanii jiran nama tokko malee isaan keessaa obboleessa keenya tokko na wajjin waliif hin galle garuu jarri kaan hundi maashaallah zaakir baayi obboleessoo zaakir nuti si wajjin walii galle naan jaan obboleessi walii galuu dinne san obboleessoo zaakir sheekh naasiruddiin alalbaanii ni beeytaa jee na gaafate anis eeniin beekaan jeen isa akkamin laalta waa'ee isaa maal yaadde naan jee anis maashaallah inni muhaddisoota gurguddaa yeroo teenya jiran keessaa nama jabaadhaan jeen waggaa xiqqoo dura yeroo lubbuun jiru sanitti jechuudha rahimahullah rabbiin rahmataa godhuufi aha isa wajjin waliif galte jechuu naan jee een jeen inni ulamaa idansaadha isaniin kabajaniin jaaladhaasi ulfina guddaan kannaafiin jeen hayyee waan inni dubbateensi garsiisaa'aafi naan jee intarneeta seenee albaanii.com keessa haasoo fatwaasaa daawunlood godhee mi amma fatwaa tanaaf deebisaa kanni naan jee sheekh naasiruddiin alalbaanii rabbiin rahmataa godhuufi niin jaaladha niin kabaja ulfina guddaan kannaaf akkasumattillee maashaallah niin dinqisiifadha gareelee ulamaa'i lameen jiran keessaa inni tokko gareen takka salafii jaaniif yaamuun dirqama jaan inninis garee tanarraa warra jajjabaa salafiifiin jechuun dirqama jehu irraa tokko anis guyyaa namni tokko quraanaa fi hadiisa keessaa maaliif arraa hin taane ragaa akkana jaaniif yaamuun dirqama jehu yoon agarsiise arrumaan tana fudhachuudhaaf qophiidha garuu duraniin qoradha gaafa namni tokko salafii jaaniif yaamuun dirqama ahlulhadiis jaaniif yaamuunis dirqama ragaa jehu quraanaa fi hadiisa sahihaa irraa naffite hogguusifii ni yaama takkaawu hanafii jaaniif yaamuun fardiidha maalikii jaaniif yaamuunis fardiidha ragaa jehu yoon agarsiise hogguus niin fudha gama gochaatiin isaan cufaa'u niin hordofa gama asxaa takka yookiin maqaaniif yaamuutiin garuu an muslima jehee yaamuun filadha yeroon fatwaa isaa laalu sheekh naasiruddiin alalbaaniin nama fatwaa ulamaa'ota hedduu kannee jiru abuu haniifaan akkana jeejee hadiisa tokko tuqee jira hadiisni ni dubbatees firqaa 73tu ta'uuf jiraata isii takka malee kaan hundi warra ibiddaati takkittiin saniis jamaa'aa jaamti jee yoo madda odeeffannoo hedduu lallaaltan jamaa'aa jechuun jenereeshina yookiin dhaloota sadeen duraanii san maddi kanaa ammoo sahihu bukaariidha jee anis kanaa wajji waliifiin gala inni akkana jee imaama abuu haniifaatu jamaa'aa jechuun karaa sahaabotaa hordofuu ammaas dhalatti aanu akkasuma ammaas dhalatti aanu salafussaaliin hordofuu jechuudha jee anis isaanumaan hordofaan jeen dubbiimnu teemiyyaan salafussaaliin jala deemuun dirqama joonaaf dhiyeesse anis ee jalaan deemaan jeen fatwaa imaamu shaafii tadhaloota sadeen san hordofuun dirqama warroota gaggaarii nu dura dabran hordofuu qabdan jettu naaf dhiyeesse anis niin hordofee maaliree rakkooniin jeen garuu jarri kun salafii jaa'eef yaamaa jaanii jirani abuu haniifaan akkas hin jenne imaamu shaaficiinis akkas hin jenne sheekh ibnu teemiyaanis hin jenne ummanni isaa akkana jeessaan garuu inni hin jenne tanaafuu amma quraanaa fi hadiisa keessa ragaan salafii jaa'atiif yaamaa jehu hin jiru qiyaasa takkaawu loojika sheekh naasiruddiin alalbaaniin fayyadameetu jira sheekh naasiruddiin alalbaaniin sheekha guddaa waan ta'eef niin dinqisiifadha daqiiqaa muraasa keessatti niin xumura inshaallah seeshin yookiin qoodee yeroo gaafii fi deebisaatu jira akkamitti gaafii fi deebii akka godhuu danda'an albaanii.com jettanii yoo seentan arguu ni dandeessan maaliif salafii jennee akka yaamuu qabnu loojika takkaawu yaada mataa isaa fayyadamee nu amansiisuuf yaalee jira nama gaafatu jira sheekhninis deebisa kanna osuma gaafiif deebisaan deemu jirtu sheekhni ati maali jee gaafate namichinis an muslima jeen sheekhninis ati muslima akkami ati khaarijiidha ati mu'tazilaadha ati shi'aadha ati raafidaadha ati qaadiriidha mee ati muslima akkami jeen
namichinis am muslima quraana fi sunnah hordofu jeen sheikhninis sunnah kami sunnatami namu quraana fi sunnah hordofna ja khawarijan quraana fi sunnah jaan shi'anis quraana fi sunnah jaan qadirinis quraana fi sunnah jaan atiho quraana fi sunnah kamordofta jeen namichinis an quraana fi sunnah akata salafus salihin ubatani hordofanittin hordofa jeen sheikhninis baaye gaari de jeen tanafu quraana fi sunnah akata salafus salihin ubatanitti hordofu kabd himadeera khanaf jechi gababan jechi salafi jouta akasitti mormisa mohatani jechi akawri salafi jouti an sheikh nasruddin al-albani nin khabaj irahdu waitana asokh ya khakana khana godu fdemu yona disa mirkane fachu fa de khitabasati lal tanafin isa khabaje isa jalade akasmolfina guddalle khanaf garu isarati taqlidan godu taqlida godu rabbi fiirgama saqo farati lala amma wanti khul logika ya dasati yokhin qiyasa jam anamo qurana fi sunnara ragana fdi sin jemale logika yokhin dubbi malati miti الحمد لله ثم الحمد لله الربي لوجيكا نبدا سجر ثم الحمد لله ان هيومتي انا كبرتا علمي بربادو تكوتيني فلال برتا بكم ساتي درساده غرو ربين علماء تهدوجكا ولركنا غوديجر علماء تغرغدا بي هندي خندوا خديوبندي خسعودي الحمد لله وراردي براتي سدوجچو اكام موغت علماء تغرغدا زمان خنا وجي والقنمه وجهاسو ربين دنديتي ساتي نبدا سجر isani wajju walarke aso khiyafis rabbin bekum sakhiyana afdabalejir tawus garu anan malle baratuma bekum sinin ankabu murasa watikash garu logikni khiyanijira alhamdulillah rabbil logika nabadasejir amma ga khanarati undaye ati muslima kamiti ati khawarijada ati mu'tazilada ati shi'ada ati qadirida ati sufi dawan jo khanarati undawe ti sheikhni mormi sanin jifat namichi gafatu sanammo rabbi muslima jaa biya man janne je gafat Sheikh Ninis yero sanitti islam ni jiru tokko qofature amma garu gare adda tu jira tanaf yero amma khanatti salafi jette adda baste viyamun dirqa ma fardi taate jeen sheikh ni logika ya de jechuda mormi sanis bakatan tumuramte sheikh nasruddin albani tumuate jechuda amma de biti yani sini khan lal ana wajji mormi fitin senina raga qurana fi sunna khaysa na fidde tanan dr zakir battalu masra fudat mormi ratti alhamdulillah rabbi nabada sejir wa mormu ratti alhamdulillah ديبين الشيخ ناصر الدين الالباني فخنو اني سني خبا جواني نسانك تيسول لي تكلين انجرتو نافي نيول بيرك ابمنو اسبيرت ان قبا غلانا تونغو تنافو يا بودي فما وجا كانت انتن نوبتينا هاسوني خير ردونسا قرنو اني غديرت اونداو ما شاء الله تنافو دي فما وجا كانت انتن نفدتينا اني سني جالدنين خبا جاس درو تقليدن غدو اني حديثه تكلي ايه قرانات تكلي خسل في جتني بيامو قبدن جو نافين ديسن تنافو يفين يام لوجيكني سنتو يرو ارغم ربي صلى الله عليه وسلم لبو انجرانتي منافقو تاتو توري فرقو ييسوف دوتو توري منافقو نجراتانيس صحابوني مقاساني انججير خارجو تاتو توري خوارجا خوارجا جاني في سانيتي في فيامن امانينيس مقاساني ساني فخنن صحابوني مقاهاري ابافن جاني جراني هنجن مسلم جاني تومي فيامو اتفوفن يرو سانيتي معتزلاتو توري ور معتزلاويتو جراتوري garu manni amalle muslima jani fi amu sani tumafufan gafasanis garagaru manu majirta kama khana mitmele garagafiti tiyo debine sheikh nasruddin al-albani salafi jatani fi amu kabdanje gafintiya salafi tamiyo salafi jiran qaysa ati qutbi da mosururi da mo madkhalida salafi biratis makaya mundanda lala namma namado faso tinjiru ifa ma jakanta ne takana nuban ani santo kolle amme su fareti miti garu salafu makaysa u garele hedutu jira وسو يو كي دي تنيفا ما شاء الله سبحان الله الله اكبر غري له الدود لا تكاتجر بي يو كي تغرين سلفي تك غري سلفي براتين كافر جتي عربستي وللتي نعوذ بالله ربي ترامه غنفن يو يرو قبان تنبودت دي بن ان شاء الله تنافوت غري سلفي تميت اما اسمك ما فدل له سو في فخني تني غرين براو ما منسين ولمت تبراش ياتو اسبي خانس نتسني دجتو يغل اما غري اهل السنه والجماعه جامتو تجر اما غرا غرو ما نمو ممت غراغرما دوراني تهنفي مالكي شافعي حنبلي جترتي اما استسلفي اهل الحديث جترفت عدد ميل من ما مكاهاريه تكم غافتون غريم براو مموني سفنقبت يرو مكاتكم غافتو غري براتي سكومو دنديسو بيخ مكاربي مغا سخيست لي نمني ولدبوني دندا اكولدبو دندو لي ربي نو في ميجر غرو مكان مغا سخون كو كود مين سنفيت جتي يادين ربي ني سمبيخو جتي يادين ربي ني بيخ ربي نو مني مسلمه كا كو كود مني بيخ قران خيست تسنو هي ميجر ارغم ربي صلى الله عليه وسلم دبتني جران هاتوا كسما جينو ارغم ربي صلى الله عليه وسلم اهل الحديث جاء فيها منجن سلفي جاء فيها ما سنجن
Ahlul hadis kam Bombay bikanan radufe Ahlul hadis gare lama tujra Jami'at Ahlul hadis fi ghuraba Ahlul hadis tanafo kabeenu fi Ahlul hadis kam khaysa jirta Ahlul hadis ta Ahlul hadis bira khomat la la wara Ahlul hadis fi njo khana midu fi mitkhanin dubacho juruf akamalatina nubatina tanafje cha matadurina aso khiya khun namu fachisu dandaje aw wallahi qur'ana fi hadis ergama rabbi ko farain dubacho jir difamo jinnati sinarina An Sheikh Nasruddin Al-Albani nin khabaj Salafotas nin khabaj Hangan arketti garele dachi tanara jiran qaysa Ahlul hadisi fi salafin Qur'ana fi sunnati akandi hoto usani ratu wali galu kam Khanijachu khiyafi sinkan fadunin bon Garu salafi tam Tari yero Sheikh Nasruddin Al-Albani sanitti gareta kokofa jirata Amma garu garele dutu jira Sururi, madkhali, qutbi, inni sirrimiti, khuni sirrimiti Hai salafi fi inja garu jani wal bala layfatan خنافس اما كتاب اري خسلفي دغا جوتو دففتا كتابن دعوا سلفي دبسيتنجر سلفي دغا غرو سلفي دغا جچون كنو مالني كتبي او هي نوت رايت هي كولينج هيم سلفي بس سو ناو وي هاف نيو بوكس ترو سلفي هاي ريد ا بوك اون سلفي دعوا ترو سلفي وات از ترو سلفي اي سي يو نو وي هاد ا دعوا ترينينج پروگرام ان بومباي وير وي انوايتد پيپل فرام ڈیفرنٹ پارٹس اف دی ورلڈ There were 14 people, there were 19 people from 14 different countries. And many of them were from Madinah University, mashallah, from Bahrain University, all, more than 50% were Salafi, mashallah. Gafta kasagantale njida awa magala bumbekhesa tikhannutur. Namote hiddus kutale ad dunya garagara raafirretur. Namote khudasagal khabiyyota garagara khudafuri raafira mankhesa. Irreddun sani, mashallah, University Madinah rai. Garinis University Bahrain rai. نمو تخنن كيسا ما شاء الله پرسنتين شنتميول سلافيدا يروتنا اما چمت مري وي تكتاسفن اني سكنان جين جچا قرانا في حديثا كاتا سلف الصالحون ني وبتني اوردفني توردفو جوف جچي غبابان سلافيدا تنافو سلف الصالحون اتو چالمو نبي محمد يتو صلى الله عليه وسلم الرجع على جيتين غافد اينو تو چالا اسانيس نبي محمد يتو صلى الله عليه وسلم الرجع على نانجان دبي يغسو مالف محمدي جتني في يام نري جين سر مو سر داميتي بيهندي تينيو تو محمدي جيفيام ورخمي نبيتني اساني وجه وليف قلتني سن لكي اندي اخي ستوري محمدي جيفيام ورخمي اما سينيو تجعله محمد صلى الله عليه وسلم معلها تجعله الله تجعله تنافون امني فدنا متى في شف ربي فخنه مسلم جامع يامم كوكو دمين سي مسلمو تخيسا كجرو بيكماد غرو مقافة مقافتوس كوكو دمين سني سكسمتي ببلچا ديما مذهب انا في خيس خطا افرت جرا شيكان غرغد افر جرا مذهب شافعي خيسات قديمه في جديده وان جامو تجرا اهل الحديث خيسات كسم غري هدو كشمير يوديتن اتشيس غري اهل الحديث دله خناتو جرا غافتو كشمير دكه اتشيس غري اهل الحديث هدو خنانرك كرلا ايرون دكوس غري مجاهدين جامتو نتشيارك مجاهدين KNM كرلا ندفه المجاهدين أمنين أنو ساني مجاهدين جاني في يامن ملي أهل الحديث جاني في يامن وسو سعودي ليتني أنا أهل الحديث يفين جتني مالي أهل الحديث جتون خنو جاني سقافة نمو مراسة قفاتو سعودي خيستي واي أهل الحديث بيخ وانتي سان بيخن سلفي ده قرو سلفي في أهل الحديث قرو متك مكعساني تو الداد دمالي أماس بيوتا قريتي أنصاري جاني يامن تنافو قو شيخني سلفي ده جو ورهن دي برتي أهل الحديث دبي ساني سلفي ده جتو متي أكسي غاريد تناف أسرتي أنتو بنو يوم أكاد داتا كون في مقاسو بربادن سلفي جتي في آمورة محمدي جتي في آمورة ويادة أكس مماس محمدي جتي في آمورة مسلمة جتي في آمورة جالة تنافين أطيعوا الله وأطيعوا الرسول جاء وان خانتي فانقمخي يام مسلمة جي في آمودان في لده هنگانو مخانو مخلاص جلكم ني خياس مسلمة بود دين خياس مسلمة أنا بوليين خياخ مسلمات كل ميدون بربادو حنفي تهي شافعي تهي حنبلي تهي مالكي تهي أهل الحديث ته يوخين سلفيستو دوغان سنينجا انا امنا هند ساني تو نينجالد انا بولين خيا خ مسلمه هند او نينجالد انا هميلنا مت كل چبسون بربادو تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم خنافكم قراني غردو بينو في سنجدو تلي والكتا تخو تاجو سنتين غردو بيتا كنو غوتو تدوفو فيالي غدا جرملي نمت كو فديتي مت ان امام ابو حنيفه امام احمد بن حنبل امام مالك امام الشافعي امامته غرغدا خنا چفاونين كبج أكسما سلف الصالحين سنين خبجة إساني سنين أردفع الحمد لله هاتو أكسما أجين جل كم نخياس مسلمة بود دين تياس مسلم أما استكم ماربو متى مسلماتي بسببها لما فا لابتاتي مسين ستتاتي خيس جرتودة لابتو تججو عن جماعة الإسلامية ده
an jamaa tabliiqaati ani ikhwaaniidha jechuufaa dhaabbatoonni kun hundi akkam nama godhaseetan laal osoo quraanaa fi hadiisallee hordofu jiraatte yoo ati dhaaba kiyya keessan jiraatin ansi wajjiinii miti islaamummaa keessatti dhaabbata hundeessuun rakkoon qabdu dhaabbata saniif maqaa adda addaa moggaasuunis rakkoon qabu fakkeenyaaf jammaata islaamaa jammaata warra hadiisaa takkaawuu jiddugala sheekh ibnu teemiyyaa jettee maqaa moggaafatte rakkoon hin jirtu dhaabbanni sanis quraanaa fi sunnaa akka salafu saaliyootaatitti hordofnaan dhaabbata sirriiti saniin ala taanaan garuu dhaabbata sirriitii miti maqaa feetan moggaaftanillee yoo feete maqaa umar ibnu alkhaxaab radiyallahu anhu yoo feete maqaa abubakr radiyallahu anhu yoo feete maqaa ibnu teemiyyaa rahimahullah yoo feete maqaa abu hanifaa rahimahullah yoo moggaafte rakkoon qabu dhaabbanni san quraanaa fi hadiisa sahihaa akka salafu saaliyoonni hubatanitti yoo hordofu taate dhaabbata sirriiti yoo kanan ta'in ammoo dhaabbata san firraa dhiisu qabdan dhaabbanni san maqaa fadhellee qabaatu fadhu maqaa ibnu teemiyyaa qabaata fadhu maqaa salafii yookiin ammoo maqaa ahlulhadiis qabaata hogguus firraa dhiistan jechuudha yoo quraanaa fi sunnaa akkaataa warra salafaatti hordofan taate hogguus dhaabbata dansaadha kanaafuu amantii islaamaa keessatti dhaabbata hundeessuun badii miti sababni isaa akkuma nuti dandeettii teenyaan daawaa irratti xiyyeeffannetti namni biroo ammoo islaahaa irratti yookiin waa fooyyeessuu irratti dandeettii addaa qaban ta'a gariin ammaa saayinsii irratti ogeessa ta'uu danda'an kunumaa rakkoon qabu garuu yoo dhaabbanni lama kadaawaa godhu jiraate hogguus rakkinni dhufa dhaabbatoonni lama jechuun isaan lachuu quraanaa fi sunnaanuma hordofan garuu waan isaan miseensa dhaabbata kiyyaan ta'iniif dura dhaabbannoon godha waan isaan miseensa dhaabbata kiyyaan ta'iniifiin dura dhaabbadha amma fatwaan kadhu eegalaga fatwaa akkam fatwaa namni san kaafire jettu fa'a fatwaa miseensa garee anaan faallaa san kafarsiistuun kadhu eegala takfiir laaftumatti kafarsiisu gara dhaabbata saniin deeminaa jaanii daawaa walii akkan dheeyne fa'a wal dhoorkan. Fakkeenyaaf yeroo egzibishin yookiin agarsiisa kanaa kana qopheessine fa'a gara egzibishin appii isin dhaqinaa waliin jaan ni jiraa miigaa isiniif gala akka obboleessi keenya zaakirna himetti agarsiisa yookiin egzibishin warra piis kanan dhaqinaa jaan maaliif ni beeytanii sababni piis egzibishin yookiin agarsiisni nageenyaa kun waan anaan hoogganamuufi osoo qindeessaa yookiin hoogganaan nama biraa ta'e hogguus gaariidha. Yoo jammaata kiyyaan qopheeffame egzibishina bareedaadha yoo jammaata kiyyaan hin qopheeffamin ammoo egzibishina hamaadha. Kun maaliif taahoo nuti allaha fi ergamaa isaa sallallahu alayhi wa sallam irratti ilaallachuu qabna dhaabbanni san takka egzibishinni san akkaataa salafoonni hubatanitti quraanaa fi hadiisa sahihaa hordofan taanaan dhaabbata sirriitii uumaa rakkoon qabu kanaafuu dhaabbata hundeessuun rakkoon qabdu hanga dhaabbanni san quraanaa fi hadiisa sahihaa hordofetti kanaafuu yoo dhaabbata kun dabalamuu feetan dhaabbanni san quraanaa fi hadiisa sahihaa hordofuusaa ifuma teessaniif adda baafadha. Yoo akkaataa hubannaa quraanaatii fi hadiisaa irratti garaagarummaan jiraatte akkaataa salafu saalihoonni itti hubatanitti yookiin ammoo akkaataa dhaloonni gaggaariin sadeen nu dura dabran itti hubatan sanitti ta'uu qaba hanganuma khalaas salphaadha dhumate garuu namoonni wayita fatwaa godhan takfiir waan jaamus seenan waa'ee takfiirii kana boodatti deebina akka hadiisa nabii keenyaatti nabii muhammad sallallahu alayhi wa sallam sahihii bukaarii mujallada 8ffaa hadiisa lakkoofsa 637 irratti ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam akkana jedhan namni muslimaa tokko muslima biraatiin kaafira yoo jee isuma irra deeffamti ammaas nabii muhammad sallallahu alayhi wa sallam sahihii bukaarii mujallada 8ffaa hadiisa lakkoofsa 563 irrattis namni muslimaa tokko muslima biraatiin kaafira jechuun akkuma nama isaa ajjeeseeti jechuudha. Kanarratti hundaa'uudhaan ulamaawonni gurguddaan hedduun takfiira godhuun dhorkaadha jedhanii jiran takfiir jechuun nama amane tokko yookiin muslima tokko kaafira jedhanii yaamuudha hadiisa kanaan walqabatee fatwaalee hedduutu jira akka haafiz ibnu hajar jeetti hadiisni sahihii bukaarii keessa jiru hayyoo namaan kaafira jette sumat deebifama jehu kun kufriinsan sumat deebiteeti ati kaafira taate jechuudha jee sheekh ash-shawkaaniinis nama amane tokkoon kaafira hin jeeyna hanga ragaa qabatamaa qubsaa akka aduu guyyaa iftuu irratti arkitan malee jee hanga namni san dhugumatti kaafira ta'uusaa ragaan beeytutti kaafira jechuun hin qabduun laal kaafiraanuu kaafira jaanii yaamuun fardii miti duba muslima fa'a akkam igaa tarii kaafiraan yeroo fatwaa godhan takfiir inni tokko isa biraatiin kaafira jeeyyi yaama guutumatti ala si baasan guutumatti islaamummaa ala si baasan tanaafuu akkas jaanii nama yaamuun dogongoraa akka ta'e fatwaaleen ibsan hedduutu jira akkumaan tuqee turetti jecha salafii jaaniif yaamuu kanarratti gareeleen ulamaawota lama akka jiran dubbaddeetiin jira. Garee lameen keessaa takka salafii jaaniif yaamuun dirqama jaan kanaafis akka fakkeenyaatti sheekh Nasiruddiin Al-Albaanii isiniif dhiyeessetiin jira ammaas akka beektan kaniin barbaadu sheekh Saalii Fawzaan kaniin akkaan kabaju inni ulamaa yeroo ammaa lubbuun jiruudha inninis salafii jaaniif yaamuun fardiidha jee hagas marallee jabeessu baatu sheekh Ibnu Baaziis salafii jaaniif ibsuun umaa rakkoon qabu jee jira garuu garee ulamaawota biraatu jira ka salafii jaaniif yaamuun dogongora jettu. Ulamaawonni kunis warra quraanaa fi hadiisatti amanu akkasumas salafu saalihinattis dura irratti kan hin dubbaddu
sheekha nama hunda biratti akkaan kabajamaa tahee fi salafoota yeroo ammaa jiran birattis kabajamaa fi beekamaa tahe sheekh ibnu teemiyyaadha. Kitaaba mata duree The Call to Islam and The Caller yaaminsa garee islaamummaatii fi yaamaa jehutu jira. Kitaaba kana keessatti hadiisota 40tu ibsamee jira. Hadiisni 40ffaa yookiin hadiisni xumuraa hadiisni hadiisa tirmiiziiti. Hadiisa lakkoofsa 2600 irratti argama. Hadiisninis akkana jaa. Ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam akkana jaan awwaan shanta rabbiin akkaan itti dalagu na ajajettiin isin ajaje. Taduraa jama'aadha. Jama'aa jechuun jenereeshina yookiin dhaloota sadeen gaggaariisan salafus saaliin hordofuu jechuudha. Lammaffaan ajajamuudha. Sadaffaan dhaggeeffachuudha. Afraffaan hijiraa. Shanaffaan ammoo jihaada karaa rabbii keessa godhuudha. Waan shanan kana jechuudha. Namni karaa jama'aa kanarraa hanga taakkuu harkaata kamiliqe dhugumaan harqoota islaamummaafirraa mulqee darbee jira. Namni karaa rabbii malee karaa biraatti siyyaamu namni san gara qubsumaa azaaba jahannamitti siyyaamaa jira. Hadiisni hadiisa sayyaati. Sheekh ibnu Teemiyyaan kitaaba kana keessatti hadiisa kanatti aansee warra nu dura dabraniirraa yookiin warra salafaarraa namni tokko akkana jeejee dubbate. Waan rabbiin naaf godhe lamaan kanarraa kamiif akkaan hedduu rabbii kiyya galatoonfadhu hin beeku. Islaamummaa naa kan nuusaatiif immoo warra bida'aarraa na fageessuusaatiif jee. Warra salafaa kan inni dubbateetu kana jee. Godhii rabbiin kiyya naaf godheerraa dhiirotamiifiin irra caalchisee isa galatoonfachuu qaba. Muslima na godhuusaatiif immoo warra bida'aarraa na fageessuusaatiif jee. Tanaafuu muslima qofa jetteetiif yaamuu qabda. Hadiisa tirmiidhii kana duraarrattis. Namni maqaa rabbiin isaa yaameen alatti maqaa biraatiin if yaame inninis muslima mu'minaa fi abdullah hiikkaansaatis muslima nama rabbitti amanee fi gabricha rabbii jechuudha. Namni maqaa kanaan ala jiruun if yaame gara ibidda azaabaatti if yaamaa jira jaa. Kunis hadiisa salaftichi amma ibnu Teemiyyaan dubbate kun godhii rabbiin naaf godhe muslima na godhuusaatiif immoo warra bida'aarraa na fageessuusaatiif. Lameen irraa kamiif akkaan heddummeessee galata rabbii galchuu hin beeku hajoohuu wanti ibsu akkanumas lafaa kaatee maqaa rabbiin quraana keessatti ittiin siyaameen alatti maqaa feeteen if yaamuu akka hin dandeenye mul'isa. Maqaan inni itti siyaame kunis muslima mu'minaa fi abdullah sheekh ibnu Teemiyyaatu akkana jedhe. Muslimni hundi maqaa rabbiin quraana keessatti ittiin yaame qofaan if yaamuu qaba. Muslima mu'minaa fi abdullah dubaati akkamitti sheekh ibnu Teemiyyaan salafii ja'a if yaamaa jee jechuu dandeesse. Sheekh ibnu Teemiyyaan salafus saaliin hordofuu qabdan jee malee salafii ja'a if yaamaan jenne. Anillee akkasumaan ja'a. Ammaas ulamaa ibiraatiin fakkeenya isiniif kanna. Sheekh Uthaymiin laal ulamaawwanni kun hundinuu jajjaboo dhaloota kanaati. Isaan hundinuu amma akhiramanii jiran. Sheekh Naasiruddiin Al-Albaanii, Sheekh ibnu Baadii fi Sheekh Uthaymiin isaan hundaafuu rabbiin raahmataa godhuufi. Kitaaba mata duree hanga yoom qoqqoodamna jehu keessatti kitaaba kana Sheekh Uthaymiinitu barreesse. Egzibishina kanarraa illee harkachuu ni dandeessan. Kitaaba hanga yoom qoqqoodamnaa fuula 36 irratti namicha biyya Hindii tokkootu Sheekh Uthaymiin gaafii gaafate. Biyyattiyyatti namoonni garee ikhwaaniitii fi tabliiqitti nama yaamu jiran. Jarri kun karaa dhugaarra jiran moo cubbuurra jiran jee gaafate. Sheekh Uthaymiinis yoo namni tokko ikhwaanii tabliiqii yookiin salafii fiin jechaa karaa sanitti nama yaame inni nuu dogongorarra jira jee deebiseef. Gaafiin salafii jettu bikka tanatti hin gaafatamneo. Garuu Sheekh Uthaymiin bikka san bira dabarseeti salafiis itti deebi'ee deebitana kan. Namni garee ikhwaanii tabliiqii fi salafitti nama yaamu hundi karaa jallinaarra jira jee. Anaa miti Dr. Zaakir Naayik amantii islaamaa keessatti waan takka illee miti an ziiroodha. Sheekh Uthaymiin yoo wal bira qabamu waanuma hin jirre jechuudha. An ziiroodha. Sheekh Uthaymiin maashaallaa nama beekumsa guddaa qabu. Anfatwaa Sheekh Uthaymiin jalaan deemu jira. Salafiin qubanan laatuu barbaadan hundi quba isaanii gama Sheekh Uthaymiinitti achi qabu qaban. Namoonni isin websaayitiilee irratti argitan kun hundi Sheekh Uthaymiin salafii ja'a if yaamaa jeen jaan. Wanti isaan jaan Sheekh Uthaymiin karaa salafus saalihinaa hordofuu qabdan jee jaan. Anilleen akkanumaan jaabar. Sheekh Uthaymiin karaa salafus saalihinaatti nama yaamuu rakkoo danjan. Garuu yoo karaa salafii jettanii if yaamuu qabdan jehutti kana yaamtan taate hogguus cubbuurra jirtan jee. Sheekh Naasiruddiin Al-Albaaniin gara tokkoon jajjabeessee fardiidha jee Sheekh Uthaymiin ammoo hin ta'u jee. Garuu isaan lameen waan irra waliif galan qaban. Sheekh Naasiruddiin Al-Albaaniin yoo anaatu nama hunda caalattiif yaaddee salafii jettee kan if yaamtu taate hogguus dogongortee jirta jee jira. Sheekh Saalii Fawzaaniinis an salafiidha jettee akka nama hunda caaluutitti yoo kan if dhaaddu taate hogguus dogongorarra jirta jee. Sheekkootiin gurguddoon warroonni salafiifiin jechuun dirqama jaanuu dhaadachuuf jecha ani salafiidha. Anaatu nama hunda caala. Ana malee namni biraa jannatan seenu yoo jettu taate dogongora jaanii dubbatanii jiran. Sheekh Saalii Fawzaan, Sheekh Naasiruddiin Al-Albaanii fi Sheekh ibnu Baas faatu kana jee jira. Sheekh Uthaymiin ammoo kana jechuu bira dabree inumaatu salafii jettee ibyaamuun qabdu jee. An nama haga Sheekh Uthaymiin waa jajjabeessu miti. Anammoo yoo na gaafattan muslima jaanii ibyaamuutu wayyaadhaan isiniin ja'a. Yoo namni tokko salafii jeef yaame ammoo gam tokko mubaah waan jaalatamaas jibbamaas hin ta'in ta'uu danda'a. Garuu haraamii isiniin hin jehu. An haraamii hin jehu.
garu an khanin filaddu wanti garin kolkollu rakota kallen kamne hadibarra ribatti nagena mabaso muslima jani viamuda ulama illen jecha khanani janna monjennu ratti waldabbi kaban namni toko jecha qurana fi hadisa kasalafoni ubatani ordofanitti ordofajouf jecha gababa salafi jootti fayedeme yo viame umara konkab tahus garu irrehdunama salafin gare nagebat jarri hafan khabira mo razabati jani yo khayfiya mantate hogus do gongora guddada gababsine tifayedemu viotate mubahatu danda garu fardi danjo khara khanan am fatwa sheikh sali al munajjid gode ojinjir sheikh sali al munajjid akije warabi darra deif basuf jecha salafi jete yo viam tera konkab garu an salafi na mohunda calu jete yo khayfiya mantate hogus do gongora je khanabo dadi serga marabbi to kodubate akanaje gafa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam madina jran san nama ansara to kofi muhajira to kojiddutti waldabinu mamte khanana michi ansara ko ya warra ansara na dirmadda je yamate warri ansara tis dufani sabira gutan kha muhajira tis ya warra muhajira na dirmadda je yamate isanis lu dufanif yerotan erga marabbi sallallahu alaihi wasallam dagiyani mali ya min si jahiliya kha kana khunjanin lal dubita no lalle ansara fi muhajira jani fi yamun hamtun kabtu garu gare umani ya warra ansara na dirmadda ya warra muhajira na dirmadda je cho khana jibaniti ya micha jahiliya janin nabin kayin sallallahu alaihi wasallam makan ansara jo fi muhajira jo makagari tous akuma be kamuti ansara jechun tumsitota yoxi warra gargar warra ergama rabbi tif tumse jechu da sallallahu alaihi wasallam muhajira jechunis warra khara rabbi tif ergama sarra godane jechu da garu lamenu makabare da tous rasul sallallahu alaihi wasallam namun daraj alu tawif mulisuf jechay fi yamun harami jan khanarati unda udan salafi jani fi yamun harami jechan jiru akamalat yakana nuban garu jechin agiyati fi khasri muslima jani fi yamud yo ega salafi jetani viam tamboda dogon goriti kanto kofi ftulumanti konta kaisin ramulla terakod tari rakontu nis balaham tu fidu dandesi tanafi erga marabi ti sallallahu alaihi wasallam makawal kokodu khanadorkan jechina giya salpan innani min almuslimin awar muslimota atrai jani viamud gamabirati nandi barradi batti hanafida shafiida malikida hanbalida salafida ahlul hadis jani viamun marakon kabtu garu makadana gu viam tam muslima jati viama haso khiyadu marati yaadato ulama woni gurguddan samute san khaysa isiye ya khun khannani nin tumuru barbada dubin sani tun qalbi te sani sisinif banu tumala namota takfira godallalchise warota kafira kafira jani wal yaman rawaita dubatan imam shafi'i rabbi rahmata agodufi makarabbin sif khannen khannini nama yame ni fiyamun gahada wanti khanana la jiru cufti harami kufri daje wan marabbi fergaman sa mogasan qofani fiyamuda khanana la wanti birata kallenin jirtu wanti khanana la kufrida garu namni tokko wallala yo makabirati yame kafira miti imam shafi'i tu khanaje imam shafi'i tu akanaje sheikh ibn taymiyano wan jenibeta yo namni tokko na maf sujude khuna mantiqi yaje yade namni san kafira miti je sheikh ibn taymiya namni tokko ilmana matif sujude wanti khuna mantiqi yaje yo yade hanga namni birawan kana safifse adaba su fitti kafiran jam yo ega adaba sanif boda wan san rajirate maleje sheikh ibn taymiya ali majaba akam isato kanaje dabalata yodu bistanis sheikh ashoukani na kanaje namni to ko wallalum ma da war rabbi maleji ruf yo mata gabu se kafira mitije muhammad ibn abdul wahhab rabbi rahmata godu fi wanje nuti warqo bi qabri abdul qadir jilani takau ahmad al badawi fi khan kana fakata nrat sujuda godanin kafiran jannun duba kamitina mota shirkin dalaginin kafira jannanje duba kamitina mota shirkin dalaginin kafira jannaje nuti be kumsa kamne fin janna garu nama kafarsisna kafira kafira janne haso khiyadi so terga marabbi sallallahu alaihi wasallam laman khananin golabu barbada erga marabbi sallallahu alaihi wasallam sahih muslim mujallad sadafa hadith khuma furi fil bashani fi jata mishan ratti arfajar radiyallahu anhu erga marabbi sallallahu alaihi wasallam akana jeje gabas fuldura gafara konam tu nawasa khaysati mudattu tu fufta namata kuma hawasa muslima bo reisu yo arkitan sayfin dawa yo dabachu di demo ajje saje erga marabbi tu sallallahu alaihi wasallam namata kuma hawasa muslima bo reisu sayfin dawa yo dabachu di ajje saje hadisni hadisa sahih muslimi mujallad sadafa hadisa la kofsa khuma furi fi bashani fi jata mishan ratti akan sunad de reisa lenin bekha amma khuna hadisa tumurat sahih bukhari mujallad afrafa la kofsa khumsa di fi baja fi jaharati huzaifah ibn al yamar radiyallahu anhu kanaje namoni wanti gari mali jani erga marabbi sallallahu alaihi wasallam gafachu fadan garu an sodafu duratanin qaburra wanti hamtu mali je gafachu fadaje erga marabbi sallallahu alaihi wasallam kana je gafat ya rasulullah nuti wallalum ma fi badiyamtu khaysatur
garuu amma rabbiin khayriin nu baasee jira. Duba khayrii tana booda wanti hamtuun nu dhuftu ni jirti jee gaafate. Ergamaan rabbiitii sallallahu alayhi wa sallam ee hamtuun ni jirti jeen. Hamtuu san booda hoo wanti gaariin dhuftu ni jirti jee gaafate. Rasuulini sallallahu alayhi wa sallam ee garuu hamtuu waa xiqqoo wajjin jaaniin. Hamtuun xiqqoon san hoo maali jee gaafate. Rasuulini sallallahu alayhi wa sallam hamtuun san namoonni gara waaniin an hin barsiisinitti nama yaamu dhufuudhaa jeen. San booda hamtuun biraa ta dhuftu ni jirti jee gaafate. Ergamaan rabbiitti sallallahu alayhi wa sallam ee jeen ummata gara ibidda azaabaatti isin yaamuutu dhufa. Ammaas Huzeyfaa radiyallahu anhu maal godhuu qabna jee rasuula sallallahu alayhi wa sallam gaafate. Rasuulini sallallahu alayhi wa sallam jamaa muslimaatiif hoggantoota isaanii qabadhu jabeeffadhu jeen. Yoo jamaa muslimtootaatiif hoggantoonni isaaniin jiraanne hoo jee gaafannaan hogguus firqaalee jiran hundarraa'uu fagaadhu. Bakka fagaatte sanitti yoo hundee mukaa nyaachuun dirqama sitaatillee nyaadhu. Osoo haala sanarra jirtu rabbiin si ajjeesuutu irra siif caala jeen sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. From all the sects, even if you have to bite the root of the tree until you meet Allah subhanahu wa ta'ala in that state. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.